Akkam jirtuu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya har'as keessummaa kabajaa tokko qabannee isinii dhiyaannerra. Keessummaan kabajaa har'aa qabannee dhiyaanne Jeneraal Kamaal Galchuuti. Jeneraal Kamaal Galchuu hayyu duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaati. Egaa akkuma gaaffii keessaniitiin yeroo dheeraa irratti ergaa hojjennee booda har'aa Jeneraal Kamaal Galchuu qabannee isinii dhiyaannerra. Egaa turtiin kan Jeneraal Kamaal Galchuu wajjin goonu gama toora bilbilaatiin toora skaayipiitiin waan nu milkoofneef nuuf galchaa jenna. Egaa toora bilbilaa irratti argamu yeroo ammaa kana Jeneraal Kamaal Galchuu. Egaa Jeneraal Kamaal Galchuu waamicha keenya kabajanii iddoo jirtanii waan dhiyaattanii fi maqaa daawwattoota keenya akkasumas dhaggeeffattoota keenyatii fi maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin hedduu hedduu galatoomaan jedha. Isinis galatooma. Hayyee mee Jeneraal Kamaal Galchuu yeroo dheeraadhaa fi daawwattoonni keenyaaf dhaggeeffattoonni keenya nu gaafatanii turanii. Yeroo ammaa kanatti egaa isin akkuma beeksisee hayyu duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaati. Duraanii akka kallacha walabummaa Oromiyaatti hayyu duree turtanii mee dhaabbilee sadii erga walitti dhuftanii booda kan hayyu duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaas taatanii mee waa'ee dhaaba kanaa otoo gaaffiif deebii keenya waa'ee biyya keessatti hin seenin kana gabaabsatii waa'ee dhaaba isaa keessan isin hoogganaa jirtan isa haaraa kana nu ibsame. Hayyee galatoomi obbo Dajane. Egaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaadha akkuma tuukaasaa turte. Adda dhaabolee sadanii fi kallacha walabummaa Oromiyaa, adda dimokiraatawaa walabummaa Oromiyaatii fi adda tokkummaa bilisummaa uummata Oromooti. Dhaaboleen kunniin yeroo baay'ee akkuma jedhamaa ture ka Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaatiin hoogganamaa tureen walitti dhufnee adda tokko ijaarranne. Egaa dhaabileen kunii dhaabolee seenaa guddaa qabsoo Oromoo keessattii fi seenaa Oromoo keessatti illee qabanii abbootiin keenya hayyootiin keenya kunniin warra karaa qabsoodhaa akkuma sabaatittuu wareegama bilisummaa fi walabummaa Oromiyaa gaafattu adda durummaadhaan Oromoo kaleellee ta'ee har'a warra jirruuf illee warra barnoota guddaa nu ta'anii fakkeenya guddaa nu ta'anii seenaa nu dabarsanii. Kanaaf seenaa kana kunuunsuun qabsoo Oromoo hegireetiifillee boruutiifillee hedduu barbaachisaadha, hedduu murteessaadha amantaa jedhu qabna. Kanarraa kaanee yeroo dheeraa odoo abboo Jaarraan lubbuun jiranillee waan kanarratti yeroo dheeraa hojjetaa turre. Haalli nu mijaa'uu baatee ammatti sadarkaa kanarras geennu garuummoo ka bubbulee jechuun ni danda'ama. Akkasumallee adda tokkummaa bilisummaa uummata Oromoo wajjin kan Jeneraal Waaqoon hoogganamu erga isaan ambii ta'anii boodas jaallan hoogganna dhaaba kanaa turre jiran wajjin yeroo dheeraa 2007 akkas na fakkaata achirraa eegalleeti wanti kun ka deemaa ture ka dhiyeenya kana jalqabamee miti. Akkuma siin jedhe ka haalonni mijaa'uu baachuudhaan lafarra harkifamaa as ga'e. Kabiraa immoo tokkummaan mooraa qabsoo kana keessatti ijaaramu immoo muuxannoo keessa dabarreerraa of eeggannoo guddaa ka barbaadu ta'uu ka jireenya qabsoo kana keessatti agarreerraa barannee jirra. Kanaaf Oromoo keessatti wanti baratame keessattuu dhaabolee siyaasa Oromoo keessatti wanti baratame dhaabni tokko anatu beekamaa anatu humna qabaa yoo jedhee yaadu ajandaa lafa kaayee waa hunda xumuree manatti si waama. Kun immoo mana namni tokko ijaaree tolchee itti si waamu keessatti yeroo baay'ee nam keessummaa taata. Kanaaf muuxannoo kanarraa barannee nuti dhaabni tokkollee ajandaa mataa isaa ka xumurame qabatee oduu lafaan kaane duwwarraa waliin ka'anii mana haaraa waliin tolfatanii deemuun xiqqoo adeemsa tokkummaa jarmoota Oromoo kana keessatti gufuu ta'a ture hanqisuu keessatti qooda qabaatinnaa ka jedhuun
muutanno darbarra kaane bifakanan walin deema turre haasaw jabeesne erga kaasne mo woggafiro hada ta'eni fiqeejira gammachuudhaan maaliifi tokko ka tokko hafeero osoo hin taane hundumtu dhufe waltajjii qofarratti waltajjii marii qofarratti ajandaa kaasne woloodhaan lafa keennee gam marii annurratti waan irra geennerra dhaabbanne fuuldura deemna malee kanamni tokko jarmeenni tokko tolchee nama harkiin dhufe alaabaa kiyya fudhu akeeka kiyya fudhu hoggana kiyya fudhu kana taatu malee tokkoomuu hin dandeennu ka jedhu irraa fagaatee jechuudha hundumtuu waltajjii san qofarratti waan mariidhaan hundi keenna irra geenne sagaleedha odoo walirratti murteessi mariidhaaf wal dhageettiidhaan deemuu qabnaa jennee murteeffanne kunillee nuun hin ka'ee jira. Karaa biraatiin jarmoonni kun akkuma reef kaasee yeroon qabsoo Oromoo isaan keessa godhanii fi haalli sanii asillee isaan mudate akkuma hundi keenna beeku beennu takka olii takka gadii waan laaffate fakkaatus jarmoonni kun bu'uuraan bu'uura hawaasaa qabu. Miseensonni jarmaa kanaa ciccimoon hawaasa keessa uummata keessa jira ala kanatiin jira. Kanaaf potenshaaliin jarmoonni kun qaban eenyumaa olii maaliifi amanamoodha durillee wareegamaa fi qabsoo namni itti amanu ka hojiidhaan mul'ataa ture gaggeessaa ture waan ta'eefi bu'uurri isaanii guddaadha akka namni ilaalu kanaa miti. Kanaaf bu'uura kana deebi'anii potenshaala isaan qaban kana lafaa kaasanii qabsootti fiduudhaafillee hedduu gargaaruudha. Ammallee hoogganoonni amma jiran miseensonni amma jiranillee kaayyoo ganama manaa ba'anii ibsanii fi qabsaa'uudhaaf muratoodha. Kun hundumtuu waliin makamee egaa aadaa jarmoota sadanii kana wal fudhachiisuun akeeka isaanii wal fudhachiisuun amala miseensotaa fi hoogganoota jarmoota kanaa sirritti wal hubachaa wal xiinxalaa amantarra waliin ga'aa gara waltajjiitti aanuutitti deemuu qabne jennee hojii hojjenne itti milkoofne akkuma hundi keessan hubattan adda tokkummaa walabummaa Oromiyaadha ijaaruun danda'ame. Egaa yeroo kana ijaarrullee maqaanis waltajjii marratti irra walii galuudhaan alaabaanis waltajjii irra walii galuudhaan akeekallee tokko lama jennee irra walii galuudhaan yeroo gabaabaa keessatti immoo akka jarmaa tokkootitti immoo daddaffiidhaan walitti baquu akka qabnullee namni tokkollee odoo garaan guuriin wal amannee walitti dhufuudhaan amma karoora walitti baquudhaa qabannee irratti hojjetaa jirra. Amma kunillee rabbi jedhe yeroo fagoon taane keessatti daddaffiidhaan waan hojiirra oolu ta'a. Kanaaf jarmaa tasgabbii qabu jarmaa namni wal amanu wal dhugeeffatu wal wajjin ijaarrate waan ta'eef jarmeenni kun abdii qabsoo kanaati amantaa jedhu qaba. Gaariidha jeneraal ka maal galchuu egaa addi tokkummaa walabummaa Oromiyaa agoobara moo walitti baqee dhaaba tokko ta'ee jedhanii namoonni hedduun gaafatu ture egaa ammaaf akka agoobara ta'ee fi gara fuulduraatti akka walitti baquudha kan ibsitanii egaa hedduu galatooma. Mee waa'ee dhaabbilee Oromoo tokkummaa dhaabbilee Oromoo gara boodaatti kan itti deebinu ta'a. Mee gara biyyaatti haa ceenu jeneraal. Mee egaa warra waa'ee sochii biyya keessaatti hordofan keessaas nama tokko yeroo ammaa kana mee walumaa galatti siyaasa biyyattii sana keessaa keessumaa immoo kan Oromiyaa akkamitti ilaaltu? Galatoomii egaa siyaasni biyya keessaa addatti immoo haalli Oromiyaadhaaf Oromoodhaa wanti inni fakkaatu egaa dubbiin Oromoodhaa fagoodha keessa deemanii yoo laalanii amma san hedduu irra deemuun ijoo dubbii teennaafillee baay'ee gargaaruu baatu. Waliigala rakkoon biyya san keessatti Oromoo mudatte rakkoo siyaasaati. Rakkoon siyaasaa kun immoo hundi namaatu akkuma yeroo garaagaraa hubataa jiru Oromoon sababa qabeenyaa isaatii fi illiitotaa fi hidhattoota kaabaatiin waggaa 150 ol wareeramaa jira. Oromoon immoo kana ofirraa ittisuudhaa fi waggoota kana hunda wareegama baasaa jira. Har'allee keetti fuufee jiru isuma kana wanta haaraa bu'uuraan rakkoon uummata keenya qabate bu'uuraan waan jiru miti asirraa maddaa jechuudha.
akkuma yeroo garaagaraa kaasaa turre mootummaan amma jiru kun humnaan dhufee humna dhufe kanaan ummata keenya marsee harkaa qabaa. Sababaa inni marseef immoo ammallee akkuma dureef kaase diinagdee biyya Oromiyaadhaa jireenya ofii godhachuudhaaf ummata keenya irratti duulee. Kanaaf siyaasni walitti bu'iinsi Oromoodhaaf mootummaa kana gidduu jirullee akkuma durii siyaasa diinagdeeti. Ummanni immoo falmaa inni godhaa jiru badirraa of hambisuudhaaf, abbaa biyyummaa isaa irraa sarbame deeffachuudhaaf, mirga isaa tiffachuudhaaf wareegama kafala'a jiru. Kun lamaa wal dura dhaabbatee jira jechuudha. Xumura ummanni akka mo'atu ka beekamullee yoo ta'e haalli amma jiru hedduu ulfaata jechuun hin danda'ama. Karaa biraatiin murannoo ummanni keenya qabu yoo laalle, diddaa ummanni keenya agarsiisaa jiru yoo laalle 2015 irraa jalqabee miidiyaa keessan irratti illee akkuma dubbachaa ture tarkaanfiin ummanni fudhatee caasaa bakka bu'ummaadhaan TPLF Oromoo keessatti gadi dhaabde kuni hiddaan buqqa'ee jira. Hiddaan buqqa'ullee akkuma reef kaayaa ture mootummaan kun utubamee jiru humna waraanaati irratti, humna tikaati irratti, humna diinagdeeti irratti. Inni kun immoo ummata keessaa hiddaan yoo bahuu baatellee tasgabbaa'ee akka hin bulchine ta'ee jira jechuudha. Yeroo garaagaraa isa kana deebi'anii qabachuudhaaf lola ollootaa irra kaasuu, ofii suduudaan nama hidhuu, nama ajjeesuun faashinuma agarru kana kan isin illee guyyaa guyyaan gabaasaa jirtan kana argaa jirra. Kunimmoo daran mootummaa kanaaf ummata kana adda fageessuu isa agarraa. Ummata kana oofee wanti inni irraan ga'e yoo jiraate sirni kun jiraachuu jechuun ummanni kun jiraachuun isaa gaagaama irra bu'uu isaa ka ta'e ta'uu isaa ummanni kun argee jira. Ummanni kun immoo gaagaama kana jalaa bahuudhaaf sirni kun jijjiiramuun isaaf murteessaa akka ta'etti hubatee jira jechuudha. Kanaaf hubannoon kun diinaaf ummata wal dura dhaabee jira. Haalli biyya keessaa sadarkaa ulfaataa kanarra jira. Kanarraa ka'ee falli isaanii waan kana qabbaneessuudhaa fi duubatti deebisuudhaa fi fakkeessaa adda addaa fudhachaa jiran kun keessattuu maqaa Oromootiin nama muuduu akka waan mootummaa Oromoon filateetitti fakkeessanii qaamuma ofii tokko bifa addaatiin ummatatti mul'isuudhaaf yaaliin godhamu kun ummata irraa fudhatama argataan jiru. Ummanni kan amma cal'isee ilaalaa jiruuf waa lamaa fi tokko sababa labsii yeroo kana qabatanii gaagaamaa TPLF geessuu barbaadu kana ummanni ofirra dabarsuu barbaada. Lammaffaa haaluma rakkisaa kana keessattuu ta'ee hireen dhufuuyyii yoo jiraate wanti ummanni fedhu kanaaf wanti amma ta'e kun yoo ka gargaaru taate haalaalluu ka jedhurraa ummanni taajjabbii akkasiitiif yeroo kennaafi jira malee bu'uuraan wanti jijjiiramaa jiru hin jiru. Akkuma agartan haga kaleedheen gaddaa namni jo'a jira. Hidhaan guyyaa guyyaan deemaa jirti. Namni socho'uu hin danda'u. Jireenyi namaa hedduu haala ulfaataa keessa seenee jira. Manni barnootaan sirnaan deemaa hin jiru. Hojjetaan sirnaan hojjetaa hin jiru. Daldaalaan daldaalii nagaan galaa hin jiru. Biyyi balaa keessa jirti. Karaa biraatiin immoo haalli ulfaataan akkasiyyuu jiraatu murannoon ummataa diina kanaan addaan hiikkachuudhaaf irra gaame homaa waan gaafii qabu nuti. Kanaaf ani haalli biyya keessaa wanti irra jiru yoo laallu qunnamtii qabnuun illee hordoffii goonuun illee ka'a barroo ta'e sadarkaa kanatti ulfaataadha. Akka amma namni tokko filameedhaa fi waan haalli biyya keessaa kun bu'uuraan bifa biraatti jijjiiramu godhee ilaalu kun lafarra hin jiru. Dhugaan jiru sanii jechuudha. Kanaaf haala kana hordofuudhaan akkamitti rakkoo kana keessaa ummanni bahuu qabaa ka jedhu irratti hojjechuu malee wanti amma ka godhamaa fi tatta'aa jiru ka agarru kunniin deebii rakkoo ummanni keessa jiru kanaaf ta'uu kan dandeenye ta'uu isa haalli nu mul'isaa jechuu obbo Dajaneef. Gaariidha Jeneraal Kamaal Galchuu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya yeroo ammaa kana mari'achaa kan jirru Jeneraal Kamaal Galchuu
adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatti hayyuduredha isaani. Egaa sagantaan keenya kun kan darbaa jiru sududaan yookiin kallattiidhaan karaa feesbuukiitiin akkasumas karaa saatalaayitiitiin jechuudha. Sagantaan keenya saatalaayitiidhaan sududaan biyyatti darbaa jira akka jirudhas ibsuun barbaada. Egaa namoonni tokko tokko yoo gaafii qabaatanii gaggabaabsatii karaa feesbuukiitiin ergitanii ilaaluu yaada. Egaa haala hojjechaa akkana hin miliqneef gabaabsatii dhiyeeffadha. Jeneraal, mee isinittan deebi'a. Amma egaa nama tokko namoota muuduudhaanii qabsoon Oromoo waan deebite fakkeessuuf yaalamaa jira kan jedhu kaaftanii. Garuu gariin immoo qabsoon kunuu bu'aa qabsoo Oromooti. Qabsoon Oromoo Aratkiiloo seensifteerti. Kanaafi qabsoon Oromootu deebi'aa jira gara misoomaa irratti. Haa fuulleffannu warri jedhanis jiru keessattuu warri gara OPDO. Gama biraatiin immoo yeroo haa kennanuuf muummicha ministeeraa amma muudamee fi kunuu qabsoo Oromootiin argame kan jedhanis jiru. Mee kanarratti maal jettu? Kan wajjin wal qabsiisee biyya sana keessatti yeroo ammaa kana mootummaa lamatu jira. Tokko kan waraana fitikaa, gara biraatiin immoo kan muummicha ministeeraatiinis hoogganamu kan jedhu jira. Mee yoo addaan faca'uu baate gaaffii kana lamaan walitti qabaa nu deebisa. Jeneraal Kamaal Galchuu. Egaa kana laaluudhaaf OPDO'n gaafiin qabattee kaatee fi ammallee gaafiin siyaasaa isaan deemsisaa jiranii hadam gaafii uummata Oromootiin walitti dhufaa jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Akkuma reebsii kaase wanti ati kaafte kun bakka bal'atti akka jiru nin beeka. Akkuma reebsii kaasu yaalatti immoo haala uumame kana keessatti wanti gargaaramne yoo jiraate haala halluu ka jedhu namni hundumtuu yaada akkasii darbataa akka jiru kan dubbannes ka dubbate yaada akkasii akka qabu beekamaadha. Garuu bu'uuraan dhugaan jiru maali? Dhugaan jiru OPDO'n dhugaadha. Dhiibbaa uummataa guddatu irra jira. Karaan isin haga ammaa irra dhufte kunillee akkanumatti keessa OPDO qofarraa kaka'e osoo hin taane tattaaffii uummanni keenya mootummaa kana ofirraa kaasuudhaaf godhe wajjin waa wal qabatu akkuma reebsii kaase caasaa OPDO'dhaa gara jalaa jiru sochiin uummataa abdii kutachiisee gara uummataa dabalee jira. Caasaa isaanii akka mootummaatittis akka dhaabaatittis socho'uudhaaf akka humna argachuu hin dandeenye godhee jira. Kun OPDO keessatti waa lama itti fide. Tokko akkuma jarmaatittuu deeganii of dhaabuun isaaniif barbaachisaa waan ta'etti dhimma bahuu qabu. Isa kana dhimma bahuuf immoo suduudaan uummata mormiidhaan sadarkaa kanarra gaheerraan wal lolanii humnaan itti deemanii homaa gochuu akka hin dandeenye bulchiisa Muktar irraa arganii jiru. Sanirraa baratanii sochii uummataa kanatti maxxananii achitti hirkatanii waan gaafii uummataa kana kan isaanii fakkeessu godhanii deebisanii gad of dhaabuudha. Kana guyyaa guyyatti waan agarruu jechuudha. Caasaa isaanii jalaa ciccitee deeganii tolfachuudhaaf wanti godhamaa jiru bal'aadha. Kuni garuu bu'uuraan lafa qabachaaf illee hin jiru. Maaliifi jalaa wanti ol dhiibu caasaa kana zayita bishaanirraa isaan godhee jiraachuu kuni karaa biraatiin rakkoo itti fidee jira. Karaa biraatiin immoo gargaarsa sochii uummataa kanatti fayyadamtee OPDO'n immoo dhiibbaa dhaabolee siyaasaa maqaa itti argachuun wajjin jiran keessatti isiin godhaa jirtu yoo nuti maqaa arganne malee yoo nuti bakka arganne malee nuti simbanna isinillee hawaasa kanaan deebisanii wal arguu hin dandeettanii. Ka jedhu akka malaatitti itti dhimma bayanii itti argatu keessatti immoo bakka argatanii mormii uummataa jalaa ol isaan dhiibesan tasgabbeessuudha akka malaatitti gattiin deemaa jiran. Kana yeroo dheeraa agartanii jirtu aangawoonni gurguddoon OPDO'dha. Miidhaa uummatarraan ga'ee hin bufanne jedhanii aangoo gadhiisnaa akkanatti itti puufnu jedhanii achirra darbanii saboota biraa wajjin hariiroo walqunnamtiidha. Katiiphillee fi hin gammachiisne sochii akkasii godhaa akka turan kun hundumtuu walitti qabame
ofjiraachi suudhaaf opidiyoon tattaaffii isiin gara ummataanis waa itti dhufe gara kippeleffiitiif warroota biraatiinis waa itti dhufe rakkoo keessa isii naqe kana keessaa bahuudhaaf malli kaayatte akka amma kaafne kana socho'uudha jechuudha. Kanaan aga tokko itti milkoofteerti opidiyoon jechuun hin danda'amu. Piraayim ministeera ta'anii egaa si qaanfachiisa akka Oromootitti piraayim ministeerri Oromoodha, pirezidaantiin biyya sanii Oromoodha. Bakka boota paarlaamaadhaa dura ta'an Oromoodhaa, dameen alaa Oromoodhaa yoo laalte amma Oromoonu maal namni keessa kan hin beekne Oromoonu maal barbaadaa jedhee akka gaafii kaasu nama godhaa jechuudha. Karaa biraatiin akka Oromootitti immoo kuni kan uummata tokkoo jechuu hin dandeenye gochuu hin dandeenye garuummoo maqaa Oromoo qabatee achi taa'u si qaanfachiisa. Kanaaf walii gala TPLF amma OPDOtti ka gadi dhiiftee fi TPLF rakkoo keessaa guddaa qabdi. Biyya keessatti amma hordoffii dhiyoo sana godhaa jirru wanti argaa jirru mormiin uummata Tigraayirraa TPLF ka'aa jiru hedduu guddaa ta'aa dhufaa jira. Waggaa 26 wanti isin gootan yoo jiraate akka TPLFitti aanga'oonni ofii keessanii qabeenya horachuudha. Maatii keessan jireenya olaanarraan ga'uudha. Nutiif wanti nu darbe hin jiru. Bulchiisaan miidhamnee jirra. Hiyyummaadhaan miidhamnee jirra. Achirra dabartanii uummata biraatii walduraa nu dhaabdanii jirtu. Faayidaan takka nu isin irraa arganne hin jirru ka jedhu mormii guddatu marii godhan keessatti uummata Tigraay keessa itti deemaa jiraa jechuudha. Tokko kana lammaffaa TPLF akkuma beektan aanga'oonni gurguddaan yeroo garaagaraa wal dhabanii addaan yayya'an yeroo sadaffaadhaaf yeroo 2001 irraa jalqabee warroonni bayan karaa biraatiin jiru achii baaniillee kadhaabataa hin jiru dheengadda immoo kan wallolanii aangoorraa ol buusaa hin jiru kun hundumtuu hordoftoota mataa ofii qabu jechuudha. Kanaaf TPLF amma humna duraan qabdu saniif akka duraan jirtu sanitti warroota biraa irratti dhiibbaa godhu waan rakkoo isii keessa seensiseetu sochii uummataa kana dabalee kan isiin filatte waan mootummaadhaa foormulaa humna hin qabne kana warra biraatti gadhiiftee keessa isiitti of jabeessitee of gamaaggamtee booda waan humna isiidhaa kuufattee fidde kanaani poozishina isiidhaa eessifachuudhaaf hojii guddaa hojjetaa jirtee jira karaa bilaasiin. Amma namni waan TPLF waan mo'amtee OPDO'n mo'atee aangoo irraa fudhatee akkasitti deemaa jiru fakkeessan. Inni piraayim ministeericha amma filannoo mataa isaatu haasawaa inni godhu irraa agarte qabsoo guddaa hadhaawaa godhanii mo'atanii akka baanitti haasaa kun dhara. Sababaan hireen kun argameefu keessi TPLF rakkoo keessa waan seeneef isaan aga rakkoo kana fudhatanii ol deebi'anitti nama biraatiin wal loluu duula biraa warra wajjin jira wajjin ofii banuu waan hin barbaadiniif humni aangoodhaa bu'uuraa immoo harka isaanii waan jiruuf hooraanaa katikaa kadiinagdeedhaa kan wanti jijjiiru waan hin jirreefi koreelee garaagaraa mootummaa amma filame kun akka hojjannetti tolchanii ofii of jabeessu keessaati irratti xiyyeeffatanii hojjetaa jiru jechuudha. Kana namni baay'een hin argamoo ta'e OPDO'n akka amma deemtu kanatti yeroo baay'een turtu. Karaa biraatiin uummannitti jira TPLF immoo of ijaaraa jira. Laali dheengadda gaafa jijjigaa deemeen haasaa godhe haasawa inni godhee fi haasaa pirezidaantiin naannoo sanii godhe wal bira qabdee ilaalte harqallee pirezidaantiin sun kasumaalee sun farroota biyya alaatii fi biyya keessatti walitti hidhatee rakkoo uummata irratti uumee jedheetti walitti bu'insa uummata lamaanii san ibsa. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa ammoo dhiibbaa lafaati daangaa ol dhiiburraan kun dhufee jedha. Pirezidaantichi naannoo Somaalee fedhee inni haasawaa jira. Ajajee inni dabarsaa jira. Har'allee piraayim ministeerii ta'anii dhaqanii achi otoo jiran isaan rakkoo bira himu pirezidaantiin sun rakkoo bira himu. Kana jechuun maal? Ejjennoon dhimma rakkoo amma deemaa jiru rakka TPLF qabdu ka dhugaadhaa har'allee dhugaa fudhachuu osoo hin taane rakkoo kana furuudhaaf qophii osoo hin taane rakkoo jirutti fuubsisuudhaafi hagam TPLF harka biraatiin ejjennoo qabdu ibsaa akka jirtu agarsiisaa jiru. Haala kana yoo laalte Oromoon bakka amma kennaniif jedhan kana jiraachuun isaa Oromoodhaaf maali faayidaan? Tooftaan OPDO'n nutti himaa jirtu yeroo bitannee uummata keenya of hojii hirriirsineeti rakkoo uummata kanaa furra ka jedhaniifi qophiin TPLF immoo karaa biraatiin
deebite aangoo harkaa laafe kana qabachuudhaaf isin gootu ol bira qabnu waliin jitu. Prime Ministerichi amma deemuu malee akka wanti inni karoorfatee lafa kaa'ate, wanti inni kaabinee isaa ijaarratee asiin bahe dhugaatti isuma duriitiin deemamo. Jijjiirama amma afaaniin haasa'aa jiru kana humna hujira oolchuu danda'u ijaaree dhufee jira jennee abdii akka irratti gannu. Wanti agarra hin jiru jechuudha. Kanaafi uummanni keenya abdiidhaan eeguun dogoggoraa miti. Maaliifi rakkoon uummanni keenya keessa jiru hedduu ulfaataadha. As keessaa wanti gaariin uummanni keenya rakkoo keessaa akka bahu isa gargaaru yoo jiraate itti fayyadamuudhaaf yaaduun homa takka dogoggora illee hin qabu rakkoo illee hin qabu. Garuummoo wanti nu eenyu kun dhufaa jiraa jennee yoo ilaallu wanta ta'aa jiruudha dhaabbannee yoo safarre wanta namatti hin agarsiisu jechuudha. Irra caalaa faayidaan argamu immoo humna guddaa OPDOdha kan qaama hoogganoota murteessoo gadi ta'an hawaasatti makuu irratti qabsoon kun qooda guddaa waan taphateef qoonni OPDOon sochii uummataa kana keessatti haga tokko kennitus gaariidhaan laallamuu qabaa ka jedhu qaba. Akka achi irraa hafe waamicha godhan dhaamsi dabarsan hundumtuu abdirra darbee hujiidhaan tokko lama sadii jedhamee waan nama amansiisuun agarre animmoo ka argaa jiru irra caalaa of ijaaranii deebi'anii bakka dhaban kana qabachuudhaa fi murannoo TPLF qabdu sirriitti argaa jira. Kunimmoo humna TPLF qabdu wajjin yoo wali qabdee ilaaltu sababaa inni deebi'een taanee fi uu jira kan jedhu hin qabu. Hayyee jeneraal Kamaal Galchuu Hayyuu Duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa. Dhagaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma ibsee yeroo ammaa kana sagantaan keenya sududaan yookiin kallattiidhaan karaa feesbuukii akkasumas immoo karaa saatalaayitii darbaa jira. Karaa saatalaayitiitiin sududaan yookiin kallattiidhaan uummata keenya biyya bira gahaa jira. Gaaffii adda addaas karaa keessattiinis na ergaa jirtu. Egaa kaan kaan isaanii gaaffii isin ergitanii gaaffiif deebiidhuun keessatti jeneraal Kamaal Galchuun deebisaa waan deemaniif irra hin deebi'u. Egaa jeneraal amma kan jettanii piraayim ministeriin yookiin muummichi ministeraa haaraan kun deemaniituma dubbachuu malee karoora lafa hin keenye kaabinee ammammaatti kaabinee ofii hin tolfanne kan jedhuudha. Gama biraatiinis kan jedhamaa jiru amma deemanii haasaa gochuun kun haasaa filannooti fakkaata warri jedhanis jiru. Kanaaf keessattuu kaabinee ofii kana dhaabbachuudhaaf warri dugda duubaa sodaatamu waan jiruuf kana filates kan jedhan jiru. Mee aangoon yeroo ammaa kana aangoon eenyu harka jirti? Sinatoo iddoo muummicha ministeraa sana taatanii tarkaanfiin jalqabaa fudhattan maalin? Galatoomi obbo Dajanii ilaali piraayim ministeera yoo taatu biyya sanitti heeraan aangoo taa'ee jira. Yeroo hundaa ofii waan hireen namaa kennitutti gargaaruu dadhabanii saniif immoo murannoo qabaachuu qabdu dhabdee namallee sababachuun gaarii miti. Ani odoo piraayim ministeera kana ta'ee aangoo piraayim ministeerii kanaatti dhimma ba'a. Aangoo piraayim ministeerii kanaa maal jedha? Kaabinee uumuudhaafi aangoo guutuu isaa kennee jira heerri kun. Kaabinee dhaabolee siyaasa dhiyaate keessaa yookaan namoota dandeettii gahaa qaban kan miseensa dhaaba kanaallee hin taane piroofeeshinaal irra ta'an fedhu dhaaba siyaasaa biraa keessaallee haa ta'u ijaaruu aangoo guutuu qaba. Kana godhee paarlaamaa dhiyeeffatee raggaafachuu danda'a. Abiyyi dhugaatti TPLF yookaan isa rakkistu taate yookiin humni biraachi keessa jiru kan isa rakkisu yoo ta'e piraayim ministeerii ta'uudhaan aangoo isaan dhiibbaa irratti godhuu hin dandeenye qaba. Ministeerota fedhu paartii keessa fedhu paartiin ala dhiyeeffachuu heerri kaayeefi jiraa jechuudha. Heera 74 qabxii lammaffaa jalatti taa'eefi jira kun akka gaariitti jechuudha. Akkamitti ijaarrachuu akka qabu aangoo isaa guutuudha kun ka paartiin dhiibbaa irra godhuu hin dandeenye ka inni yoo murannoo qabaate gochuu danda'u. Lammaffaa dhimma dippiloomaasii fi hajaa alaati irratti aangoon ka piraayim ministeerii seera irra taa'ee fi jiraa jechuudha. Kanatti gargaarame amma keessattuu hawaasni addunyaadhaa deeggarsa godhaa fi jiru kana
ummanni oromoos ta'ee ummattoonni Itoophiyaa biraa muudamuu isaatiif deeggarsa isaa godhaa jiran kanatti gargaarame ammallee sochii ummanni biyya keessaa tarii waa jijjiiramannaa jedhee humna ta'eef kana itti dhimma ba'ee wantoota angoo isaa tasgabbeessee dhuunfatee akka inni hin deemne isa godhuu danda'an kana chaalenji gochuu danda'a, dura dhaabbachuu danda'a. Angoo isaatti itti gargaarame. Lammaffaa karoora isaa baafatee paarlaamaa dhiyeessee raggaasisuu angoo guutuu kennaa feerre kun. Namni kun kanatti yoo dhimma ba'e angoo guutuu harkaa qabaachuu danda'a jechuudha. Maaliifii amma hoogganoonni OPDOllee isaa wajji dhaabbatanii jiru. Haga tokko warri BADNs isaa wajji dhaabbatanii jiru. Warra kibbaa keessaallee isaa wajji ka dhaabbata jira. Deeggarsa uummata ammoo haala amma uumame kanaan hin laallaa ka jedhuun argatee jira jechuudha. Hawaasa addunyaarraallee akkasi. Namni humna akkasii qabu kun kanatti yoon gargaaramne amma akka warri ihaade keessa jiran warri durii warri isa gaadi'uu barbaadan kun koree ittiin tubanii koreedhaan angoo bulchaan biyyaa tokko qabu harkaa fuudhanii dhimma dimokiraasii ilaallatuun dhimma diinagdee ilaallatuun dhimma nagaa ilaallatuun maaloo maaloo jedhanii dhimma bulchiisa ilaallatuun koree itti tubanii harkaa dadhabsiisaa jiran kana. Angoo heerri isaa kennirra dhaabbatee ofitti murteessee jechuudha. Yoo itti deeme seeraanis hin mo'ata. Deeggarsallee guddaa qaba namni kun. Garuu inni kana godhaan jiru ammallee wanti ta'aa jiru maali? OPDO walgahii gootee ministeerota filuufiif deemne. TPLF walgahii godhanii ministeerota filuufiif deeman. BADNs warri kibbaallee ministeerota bakka bu'aa isaanii filanii itti fiduu deemanii jechuudha. Kanammoo kan godhu. Old guard warra jedhama warra durii warra madda rakkoo ta'etu kana tolchee fi fidaafii jira. Taa'eetuma kana eeggata yoo ta'e angoo heeraa isaaf kenname kanatti gargaarame yoo ta'e homaa wanti inni keessaa bahuu fi jijjiiramni inni fidullee tarkaanfiif akka kenni deemu hin jirtu. Haayilamaaraan biraas ta'a malee. Kanaafi kana jalaa bahuudhaaf angoo heeraan isaa taa'e kana irratti gara jabeennaan tarkaanfii fudhachuutu isarra jira. Kaamma inni olii gad deemaa jiru kun. Waa hojii hin qabneef olii gad deemaa jira. Namni amma yoo laalte haarawaa waan uummata keessa jiru mufaatii bakka bakka jiru kana hubatee waan uummata keessa jirullee xiinxalee paartilee siyaasaa wajjinis haasa'ee warra abbaa qabeenyaa wajjin haasa'ee warra biyya alaa kanneen biyya san jiran dippiloomatoota wajjin haasa'ee yaada walitti qabatee samboora karoora isaa akka baafatu jedhaniiti. Duuba deemanii harka itti dhahaa jiru warri isa ofirraanfachiisuu barbaadan. Inni illee sarara kana keessa gulufaa jira. Sararri kun immoo deemee kiyyoo namni biraa kaa'eef keessa isa kuffisa. Inni immoo karaa kana qabatee jira. Karaa kana dhiisee angoo heerri isaa kaa'u kana irratti dhimma ba'ee as ba'ee karoora isaa lafa kaa'ee kaabinee isaa ijaarratee angoo heerri isaa kenne kanatti yoo dhimma ba'e. Dhugaa sochii uummanni isarraa eegu kana. Dadhabbii wareegama uummanni godhee mee haalaallu jedhee hiree kenneef kana hundi isaa humna isaatti ta'a. Nullee dabalate inni immoo karaa kanaan deemaa hin jiru. Kanaaf akkanatti yoo deeme hin milkaa'aa akka amma deemaa jiru kanatti immoo kufuun isaa homa takka waan gaafii qabuu miti amantaa jedhu qabaan. Gaariidha. Jeneraal Kamaal Galchuu daawwattoota keenya ammas deebi'ee kanan ibsuu barbaadu. Sagantaan keenya kun kan darbaa jiru soduudaanii karaa. Feesbuukii akkasumas saatalaayitiidhaan kallattiidhaan biyyatti darbaati jira. Egaa kan mari'ataa jirru Jeneraal Kamaal Galchuu adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatti ayyuu dureedha. Egaa Jeneraal mee gaaffii gara keessatiin dhufe tokko deebii amma deebifta wajjin waa wal fakkaatuufiin kaasuu barbaada. Maal jedhanii TPLF waraanan of ijaartee waan jirtuuf Oromoon immoo waraanan sanaan walgitu waan hin qabnee fi akkuma salphaatti OPDOs dhabamsiisuu Oromoo keessayis dhabamsiisuun hin dandeessi. Kanaafi OPDO jajjabeessuu qabnaa warri jedhanis jiru. Kun akka gaaffii kan namni gara keessatiin ergeedha. Daawwattoonni keenyaa fi dhaggeeffattoota keenya kan erganidha. Sanuma wajjin wal qabatee Jeneraal mee waraana sana keessa turtanii yeroo ammaa kanatti humna kan qabu aangoon kan harka jiru komaandi poostidha. Sanammoo kan gaggeessaa jiru keessaa tokko
samora yunusi gara tikatin mo getachu asafati jarri kun oto achi jiranu jijjiramni tokko fiduun in rakkisaadha nama momicha ministeraa ta'ee taa'ifi kanaafi haala cimaatu achi isa eeggata kan jedhutu jira mee jara kana keessattu waraanaaf tikaa wajji waa wal qabatuufi kanarratti maal jettu? Ilaala obbo Dajane, wanti namni kaasaa jiru kun dhugaadha. Haalli isa harkaa qabu ulfaataa ta'uu namni hunduun beeka. Nuti si gaafa mootummaa kana keessa jirru namoota kana sirriitti beennaa, sirriitti nu beekus waanta ta'aa jirullee sirriitti beennaa. Yeroo garaagaraa wanti jechaa jirullee mootummaan kun eenyu jettee, mootummaan kun kamii jettee yoo achi mootummaa amma jiru kana keessaa barbaadde mootummaa jechuun humnoota lamaan kana. Humnoonni lamaan kun immoo humna guddaadha biyya san keessatti. Humni guddaan kun immoo hidhannoo qabaachuu duwwaa miti. Ka guddaa isa godhe. Sisteema harkaa qabaachuu isaati. Wanti humna guddaa isa godhe jechuudha. Lammaffaa akka fagoo laallu kanaa miti mootummaa kana keessallee waraanni jirus tikki jirus harki guddaan isaa akka amma namni fagoo laalu kanatti miti wanti ummanni godhaa jiru kun sochiin ummanni godhaa jiru kun xiqqoon mataa isaanii jijjiiree jira. Warra gubbaa jiru qofaa miti kan laalu jechuudha. Ajajaan haa deeman malee tarkaanfii fudhadhaa hoo jedhan haa fudhatan malee keessi isaanii mooraalii dadhabee jira humnoota kanallee. Akkasitti laaluun barbaachisaadha. Kan akka godhe immoo sochii ummataati. Biddaa ummataati. Wareegama keessattuu ummanni keenya baasaa jiruu fi sodaa dhabu of kennuu ummanni keenya agarsiisan mooraalii humnoota kanaa hidhannoo haga funyaanillee haa hidhatanii keessi isaanii dadhabaa deemaa jira. Kun sirriitti baratamuu qaba. Maaliifi nun qunnamtii qabnaa namoota dura ol beennumti jira. Kan dur keessa hojjataa turre jira. Hamilee namaan qoranna yeroo garaagaraatiin. Namni sochii ummataa kana of keessatti sammuu isaa keessatti hin deeggarre hin jiru. Yoo warra achi ba'ee diina jennuun kana ta'e malee keessattuu dhalli Oromoodhaa dhaloonni saboota biraa akkuma fagoo propagandaaf jedhamu kanaa miti. Dhugaa keessi jirullee kanuma agarsiisaa jechuudha. Humnoonni kun namni suuraa isaanii ilaalaa dhugaadhaa har'a hidhatanii jiru. Nama yoo ajjeesan agarra. Naga ummataa bakka hunda deemanii yoo booressan agarra. Humni ijaaramee to'annoo mootummaa jala jiru tokko akkanuma godhaa gazaa xumuraatitti. Garuu kana ka dhaabu yoom meelaalaa yeroo ummanni Oromoodhaa akka malee hadheeffatee yeroo isaan humnaan waa godhan waan xiqqoo yoo inni godhu deebiin humna kanarraa argitu garri humni kun duubatti itti deebi'u sammuudhaanillee gochaanillee olaalte rifachaa deemaa jechuudha. Maaliif hin beeku ummata mo'achuu akka hin dandeenye. Kanaaf naagala. Piraayim Ministeerii hadhaa as ga'e kun saamoraa biratti akkam ture yoo inni oopireeterii dakaa turerraa jalqabee haga inni itti aanaa abbaa dhibbaa ta'uu haga inni sadarkaa achii oliititti guddachaa sadarkaadhaan dhufu nama saamoraadhaan pozishinii hojjechuun qabaatin isaa miti nama saamorarraa sadarkaa arfaffaa shanaffarra jiru nu nama olii dhiyeenyaan qabaatin nama akkasiiti gurbaan kun ka ture garuu immoo harkii waan biraati. Kaleessa akkas turus harki immoo waan biraati. Harkaan madaallaa jechuudha nama kana. Haala inni harka keessa jiru malee waan inni kaleessa keessa ture deemte kan madaalu. Harka isaanii ol hoogganaa biyyaati. Isaanii ol nama uummanni waa irraa eegu. Nama uummanni illee deeggarsa kennaafii jiru. Inni immoo kanatti dhimma ba'ee aangoo heerri lafa kaa'eef kanatti yoo gargaarame humna isaatti humnoota kana caala. Maal namni du'uu danda'ame namni umrii guutuu jiraatu hin jiru garuu immoo gootummaadhaan waa godhanii tarkaanfii keessattuu inni caasaa san tolchuudhaaf sirna kana akka uummanni barbaadutti akka gara uummanni barbaadutti ce'u mijeessuudhaaf tarkaanfii inni fudhatu hundaa fi uummanni wareegama lubbuudhaa kennuudhaaf qophiidha yoo inni kana godhe jechuudha. Karaa biraatiin oppideema keessa aadaa jiru yoo laalle 2001 yeroo wayyaaleen rakkoo keessa galtu hoogganoonni matoota oppideoo kunniin wajjiin waltajjii meeqa mari'annee marii meeqa goonee tiipeellees akkana deemuu qabu akkana dura dhaabbachuu qabnaa kun akkana sirraa'uu qaba jennee marii yoo goonu
warroota keessaa lo'anii nu ganaa turan har'allee takka angoo gadhiisne jedhu takka deebine jedhu har'allee roonni kun taphatan warroota jijjiirama barbaadan kanallee dadhabsiisuudhaaf wanti isaan taphachuu danda'an waan wa beekamu jechuudha. Kanaafi keessa OPDO irratti illee namni kun TPLF caalaa keessa OPDO irratti xiyyeeffate warroota qilleensa wajjin nama ganaa umrii guutuu TPLF tajaajilu aadaa godhatan kanneen ka'ammallee aksara ta'anii fuulduratti mul'achaa deeman kanneen ofirraa gabaabsaa qooda isaanii ofirraa xiqqeessaa sabboontota dhimmi Oromoodhaa itti dhagamu hedduu OPDO keessa jiran san guddisaa OPDO'n akka duubatti hin deebine yoo godhan gargaarsa uummataatiif gargaaramee namni kun warroota amma xiqqaa waraanaa jedhu kana dhiibbaa irratti fiduu danda'a. Hidhamuu mala dhiibbaan hojii isaa akka hin raawwanne isa gochuudha. Waan isa mudachuuf ta'u kun beekamaadha. Kana hunda mo'achuudhaaf garuu isaan kana akkanumatti suuraa isaanii sodaatanii angoo namaa kennametti yoo dhiibbaan bahuu baatan tokko OPDO'n Oromoodhaan nyaatamti. Lammaffaa TPLF nyaatamti. Gara lachirraayyuu bahuudhaaf immoo aangoo heerri isaa kenne kanatti gargaaramee humna amma argate kanatti dhimma ba'ee deemuudhaan jara kana moo'achuu danda'a. Kana dhiisee yoo humna waraanaatti jira, humna tikaatti jira, kanaaf humna isaan naafidanii fi isaan barbaadan jala deema oo jedhe ofillee nyaachisa, dhaaba isaallee nyaachisa, ummanni immoo dhiisa. TPLF moo'amuun ishii naftu seenaa badaa OPDO'n maqaa jiru qabdutti dabalattee haala badaa fi seenaa badaa keessa seentii kanarraa of eeguu qabu amala yaadaa jiru qaba. Gaariidha jeneraal Kamaal Galchuu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya tokko tokkoon keessan karaa feesbuukiitiin otoo sagantaa kana kallattiidhaan yookiin sududaan nu dabarsitanii gaariidha kan jedhuun dhagaa ilaalaa dubbisaa jira. Sagantaan keenya kun yeroo ammaa kana kan darbaa jiru karaa feesbuukii akkasumas saatalaayitiidhaan gara biyyaatti kallattiidhaan ta'uusaa si yaadachiisa. Kanis mari'ataa jirru jeneraal Kamaal Galchuu Ayyuu Duree Adda Tokkummaa Walabummaa Oromiyaa wajjiniini. Egaa jeneraal mee namoonni tokko tokko sirriitti akka ifa ta'uuf barbaadu natti fakkaata. Kan ammas gara keessatiin naa dhufetu gaaffin akkas jedha. Amma muummichi ministeeraa haaraan uumame kun yoo malaanii yookiin immoo abshalummaadhaan deemuu baate warri keessattuu kan akka Saamoraa Yunus yoo achii ka'uu baate, kan akka Geetaachuu Asaffaa achii ka'uu baate nama kana dhabamsiisuus hin danda'u. Lammata immoo waraanni fonqolcha godhee hangoottas ba'uu danda'a. Kanaafi abshaalummaadhaan suuta jedhee deemutu irra jiraata. Reefu kan hangootti dhufe reefu torban lama ta'a kan jedhudha. Maal jettu kanarratti? Amma wanti namni laaluu qabu, wanti namni sodaatu, hin mudatu, dhufuu hin danda'u, wanta jedhu hin qaban dhufuu danda'u mala. Garuu wanti akkasii osoo hin dhufin dura waan godhamuu qabutu jira. Yoo waan sangoota qofa balaa akkasitti yaadamu kana jalaallee bahuu danda'ama. Yeroo hunda yoo warraaqsa tokko geggeessitu keessattuu haala amma Oromoo keessa biyya san keessatti uumame keessatti hogganni geggeessoo jiraate mala qabaachuu qaba. Karaa ittiin waan isa miidhaa isaaf gufuu ta'a irraa salphisaa deemu hordofuu qaba. Daareekshiniin kun murteessaadha. Barbaachisaadha. Anis akkasitti amanaa jechuudha. Kana jechuun maal? Kana jechuun tokkoffaa dhimma aangoo heeraan qabu fiixee itti gargaaramuu qaba. Kanatu isaaf dawaadha. Tokko kana. Lammaffaa miira uummanni amma qabu. Deeggarsa uummanni amma qabu, hawaasni addunyaa qabu, keessi isaaniillee deeggarsa warroonni TPLF ala jiran agarsiisaa jiran kanatti dhimma ba'ee waan kana shaffisiisuu qaba. Gara ofii gadi of dhaabuutitti ce'uu qaba. Amma agarsiisuu qabaa jechuudha. Maaliifii adda ta'e inni tarkaanfii fudhatuun deeggarsa horachaa deema. Fakkeenyaaf kaabinee hojii inni karoorfate kana yaada jijjiiramaa inni qabu kana isaaf gargaaranii wajjin raawwachiisuu danda'an akka reefu aangoo heeraa isaa kaayisaniif fedhu warroota yaada gaarii qaban paartilee keessa
yookiin immoo isaaniin alallee hayyoota waan kana hojjechuudhaaf geggeessuudhaaf dandeettii qaban jedhee itti amanu. Paartilee siyaasaa biyya sanii keessaa eegaa turan jedhanii isaan keessaallee dabalatee kaabinee tolfatee deemuu danda'a. Wanti akkasii yaada keessatti akka hin danda'amne hin beeka. Garuu yoo xiqqaate hayyoota waan kana isa gargaaruu danda'an daddaffiidhaan yoo tolfate aangoo heeraa qabaa jechuudha. Bu'uura heeraa qabaa jechuudha. Kana yoo godhee mormiin itti ka'e namni isaa tumsu eenyu? Waraanaa miti, tikaa miti, uummatatu isaa tumsa. Maaliifi abdii uummataa kenne san yoo inni hojiitti raawwachiisuudhaaf eegale mormii karaa tipheleffiti isa dhufu yoo jiraate uummata isaa wajjin hariiroo banaa ta'e qunnamtii banaa ta'e qabaate hojiirra oolchaa yoo ka deemu taate gargaarsaa fi deeggarsa argataa balaa san jalaallee baraaramuu danda'a. Yoo inni du'e namni tokko homaa rakkoo miti beeku wanta inni lafa kaa'uudhaaf radde santu deebi'ee gaaza qabsoodhaa ta'a. Yoo gogaa nama qabsoodhaaf murteeffate ta'e jechuudha. Wanti qabsoo keessa sochii keessa seenuuf namni hogganummaa wanti barbaaduuf akka jedhanu dhugaa yoo ta'e TPLF'n waloraananii rakkoo guddaa keessa darbanii gaafatama kana fudhachuun sun yoo dhugaa ta'u ta'e barcumaa sanirra taa'uu duwwaaf osoo hin taane barcumaan sun hiree namaa uumuuf gargaaramanii daddaffiidhaan uummataaf waan jijjiirama bu'uuraa fiduu tolchuudhaaf itti dhimma ba'uudha qaba. Isa kanatu warra akka Geetaachoo warra akka Saamoraa tarkaanfii isaan fudhachuu qaban yeroo osoo hin kennineef jalaa isa baasuu danda'a. Miidhaa taa'anii itti malanii akkuma reessi jedha TPLF amma sadarkaa jalaatii haga guddaatitti uummata isiitiin wal lolaa jiru. Kana akkuma goota gootee qabbaneessitee of ijaartee gaafa ol deebite namni kun ajajaan nama hojjechaa malee hiree sanii argatu tokkoffaa gaaffii kanatti illee dhimma ba'uu qaba. Balaa kana jalaa ba'uudhaaf. Nama kana waan inni fudhatu irratti TPLF tarkaanfii nageenya isaa balaa keessa bu'u tolcha hoo jette uummataan wal dhibdee kunuunsiin jedhe hawaasa addunyaatiin waliin buuti. Humna kana immoo abiyyi deebi'ee argachuu hin danda'u. Hiree kanallee argachuu hin danda'u. Daddaffiidhaan torbaan tokkos haa ta'u torbaan lama waan bu'uuraa kanarratti xiyyeeffatee jalaa ba'utu isarra ture malee Sumaalee dhaquudhaan, Amboo dhaquudhaan, Maqalee dhaquudhaan wanti inni argatu hin jiru. Isaan hojii biraa hojjetu inni immoo qilleensarra waan biraa hojjetaa jiraa jechuudha. Qilleensarra turuu yoo filate filannoosaati. Gabbo'ee jijjiirama fiduu barbaade immoo riiskii jiru kana xiqqeessuudhaaf tarkaanfiin uummata isaa hiriirsu sireen bal'atu jira waan ta'eef hiree kana dabarsuu taasaa hin qabu jedhee amanaa jira. Kanatu balaa jalaa isa baasa. Maaliif agarree jirra tika Oromiyaa keessa bobbaasanii walit buusuudhaaf tattaaffii godhamaa ture lubbuu namaatiif qabeenya irra wareegama keessanii geessanii Oromoo balarra buusuudhaaf tattaaffii godhamaa ture caasaan kanumaa kun immoo uummataan to'atame. Akkami socho'uu akka dhoorgamillee agarree jirra jechuudha. Inni immoo sadarkaa kanatti waan uummata kakaasu waan uummata osoo hojii hiriirsu dhimma aangoo isaatitti dhimma ba'ee wanti inni raawwatoo jiraate balaa kana waa isarraa xiqqeessaa deeggarsa isaa fida malee balaa tokkollee ofirraan fidu. Namni immoo siyaasa keessa yoo seenu murteeffatee seenuudha qaba. Keessattuu amala illiitota kaabaa waggaa 150 keessa dhufnetti tarkaanfii murteessaa duursa fudhatantu haala jijjiira. Yoo turte nyaatama deemtaa jechuudha. Akka biyya biraatti miti biyya sanatti tarkaanfii murteessaa shaffisaa fudhachuun duursaa achirraa harka sodaatiin harka ayyaallallattummaatiin suuta keessa waa jijjiiraa deemnaa kan jedhamu sun abashaa biratti hin dalagu. Kana namni kun sirritti jala muree beekuu qabu. Gaariidha. Jeneraal Kamaal Galchuu ayyuu duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa. Egaa jidduu jidduutti immoo warri karaa feesbuukiitiin
waan uba barreessitan jidduu jidduutti carraa argadhee dubbisu yeroon dubbisuudhaaf carraa argadhee kan dubbisetu jira. Namoota abroo akkuma jeneraal Kamaal Galchuu warra nu dhiyeessitan warra biroos barbaada nu dhiyeessa warra jettan jirtu gaaffii keenya barbaaduu keenya itti fufna. Kana duras ogummaa waraanaa kan qaban isin barbaannee isin dhiyeessina jechaa turre dhiyeessaa turre. Har'a immoo jeneraal Kamaal Galchuu arganne isin dhiyeessine kan akka pirezidaantii Oromiyaa durii Hasan Alii nu barbaada kan jettan jirtu, Almaaz Mako kan jettan aadde Almaaz Mako, akkasumas obbo Junaydiin Saaddoo, hooggantoota dhaabbilee siyaasaa biroos kan jettan jirtu, hunduma isaaniitu yaalii goona yeroo argannee eenyuma otoo addaan hin baasin isiniif dhiyeessuuf yaalii goona. Akkuma kana dura karaa feesbookii isaatiirraa baay'ee keessan dubbiftan, akkasumas weebsaayitii keenyarraa argitan namoota nu dubbisa jettan nu dhiyaata nu dhiyeessaa jettan yoo nutti himtan eenyumaa isin dhiyeessuudhaaf nuti qophii dhagama keenya dhiifama jeneraal Kamaal Galchuu gaa kasuni kan amma isin gaafadhee ture kan uummata biraa dhiyaate yookiin daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenyarraa dhiyaate gara biraatiin opiniyoonii kan akka fakkeenyaa fi kan akka Taayyee Danda'aa kanuma sa'a wajjiniin hojjetaa ture mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti hoogganaa tokko kan ture keessa akkasumas koomishinariin ispoortii poolisii Oromiyaa hin hidhame. Amma yeroo ammaa kanatti keessumaa miseensonni OPDO baay'inaan ijoollee qeerroo kana wajjiniin hidhamaa ati jiru. Egaa OPDO'n yeroo akkanatti ofirraa iyyuu dhorkuu dadhabdee miseensonni isaanii hidhamaa jiranitti dargaggeessi Oromiyaa komaandi poostidhaan qeerroon adamsamaa jiru kanatti haalli kun garamitti adeema? Maal keessattu warra Oromoon aangoo qabatee kanaafi qabsoon Oromoo deebi'aati jira kan jedhudha. Gama biraatiin akkuma sila dubbadhee si'achi tasgabboofnee gara misoomaatti deebina kan jedhu ergaa dabarsaa jiru hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa. Lammatas immoo injifannoon kun kan arganne qabsoo dhaamni keenya jabaatee godheenis kan jedhutu jira. Mee kana yeroo walitti qabdanii ilaaltanii mee akkamitti ilaaltu dhimmoota kana? Egaa obbo Dajalee kun OPDO'n ma akka jetti kan jedhu irraa guddaa haasa'uun barbaadu maaliifi hiree amma uumame kanatti as geettee jirti. Kuni OPDO'dhaaf hiree gaariidha yoo itti gargaaraman. Hiree gaarii kanatti immoo haasawa irra darbanii waan bu'uuraa godhanii itti gargaaramuudhaaf deemaa jiraachuu isaanii ani taajjabaan jiru yeroon gabaabaadha. Garuu immoo yeroo gabaabaa kana keessatti hojii siyaasaa akkuma reekkaase keessattuu biyya impaayera Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti tarkaanfiin daqiiqaa ati fudhattu irratti waan murtaa'udha. Maaliif biyyi sun dimokiraasii hin beektu, nagaa waa mari'atanii furachuu hin beektu, dhalachuu fi haga har'a dulloomuu isiitti illee aadaan isiin keessa dhufte aadaa sibiilaati, aadaa humnaati, tokko tokko balleessee biyyatti jiraachaa haga har'aa gahee. Kanaaf biyya aadaa akkasii qabdu keessatti amma tasgabboofne qabsoodhaan injifannoo arganne kanaaf gara misoomaa deebi'uu qabna. OPDO'n jettu xiqqoo bu'uuraan dogoggora na fakkaata. Maaliifi tokkoffaa OPDO matana uummanni Oromoo nuti isin filanne, nuti bakka isin buufanne, sagalee keenna hattanii humnaan nurra jirtu. OPDO'llee dabalatee nuti sirna kana hin barbaannu jechaani jiraachuudha uummanni. Akkanallee osoo jedhu uummanni haala amma uummame kanatti gargaaramnee mee waan nuti feenu kana bu'uuraan wanta fidu wanta gargaaru yoo godhan haalaalluu jechaa jira uummanni. Haalaalluu jechuun OPDO'n gara misoomaa nu haa hooggantu, mootummaa taateetti nu haa fuuftu kan jedhu miti uummanni bu'uuraan kan yaadaa jiru. OPDO'n kanan beekti uummanni kan akka jiraa jiruun beekti.
garummo akuma abbaayi si uume si guddisee har'aan si gayetitti oromee irrattis dirshaa ofii qabattee isin mootummaa taate waan saamte kana nyaachuudhaaf angoonni opidoodhaallee kanuma hojjetu rakkoo rakka isaan buuse amma rakkoo jiraachuuti rakkoo nagaati isaanillee akkuma si kenne kanaaf isa kana akkamitti umrii ittiin dheereeffannaa yaadanii ummanni qabsurraa gara misoomaatitti opidoon bakka nuu qabattee akka deemu wanti isaan yaadan kuni fedhi opidootiifi fedhi ummataa hagam adda adda akka jiru ka waliin simne akka jiru si agarsiisa karaa tokko yoo laallee jechuudha tiipeelle fidoo waa osoo hin taane opidoolle karaa biraatiin Hello, General. Hello. Okay. Ka bajantoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenyaa sagaleen addaani waan cite natti fakkaata. Egaa karaa bilbilaatiin General Kamaal Galchuu haasofsiisaa turre ammaaf addaan akka citeedha. Egaa General Kamaal Galchuu teknishaaniin keenya Faraan Abdulsalaam barbaadee nu amma inni karaa irratti deebisutti Faraan jidduu. Hello, General Kamaal Galchuu. Hello, nagaa. Hayye, haa ta'u egaa amma itti deebine iddoodhuma dhaabdaniitti nuuf fufa. Kanaafi garri dubbiin kun itti deemu gara OPDO'n ummataan itti adeemnu jettu kanaa miti wanti agarsiisu agarsiisaa jiru. Ummanni OPDO irraa kan barbaadu tokkoffaa ummanni labsii yerootiin ukkaamamee jira waan ta'eef OPDO'n hiree amma argattee piraayim ministeera taate kanatti gargaaramtee akka labsii yeroo hatattamaa irraa kaaftu barbaada. Lammaffaa hidhamtoota siyaasaa. Daangaa haga daangaatitti Oromoo keessaa gara jabeenya tokkoon alatti gara laafina tokkoon alatti hidhan akka isaan gadi dhiisan barbaadu. Ummanni kan itti aanee barbaadaa jiru nagaa kennaaf hegeree kennaaf murteessaa wanti nuu ta'u yoo jiraate mootummaa nuti ofii kennaaf filanne nama bakka nu bu'u akkaataa nuti ittiin deebisnee filachuu dandeenyu. Nuu haalli haanu mijaa'u jechaa jira ummanni kanaaf jecha waan mirga kenna ukkaamsa ka akka qajeelfamoota farra shororkeessummaa fakkaatan kana nurraa kaasaa dhaaboleen siyaasaa namni kamuu lammii kenna ta'e bilisummaadhaan walabummaadhaan socho'ee akka jiraatu akka hojjetu yaada bilisaa akka qabaatu barbaannaa kana gochuudhaaf OPDO'n qophii ta'uu isii. Nutti agarsiisuu qabdi ummanni kana jedhaa jira malee OPDO'dhaan gara misoomaan ofii gaafii ummataa miti kun tokkoffaa OPDO'n kana osoo beektu wareegama kafalamillee osoo agartu balaa amma kokkee isii qabee jiru kanallee osoo agartu ummata gara misoomaatitti dhiibnaa Oromoon angoo argate jedhuun deemuun dogoggora kanatti fakkaata ammallee ummata hubachaa jiraachuu dhabuu isaanii nama agarsiisa jijjiiramni Abiyyi. Haayilamaaraan bu'ee Abiyyi dhufuudhaa dhimma PRDF keessatti ta'e malee dhimma wayyaaneeti malee dhimma Oromooti miti dhimma uummata saniiti miti dhihaadeg irraa gara paartii biraatitti angoon darbellee jijjiiramellee hin jiru isaan keessaa isaanuma isaan immoo isaanuma ummanni kana beekaachuu misoomuun immoo ka danda'amu sammuu bilisa lammiiwwan biyya saniitiin malee. Mootummaa hidhannoo qabatee akka horii uummata ofii gara barbaadu oofuun misoomni dhufu hin jiru. Misooma jechuun immoo misooma namoomaati. Misoomni meeshaadhaa kan achirraa hafe sadarkaa lammaffaa kan namni yoo bilisoome ofiiyyuu uummachuu danda'u ofiiyyuu hojjechuu danda'u. Dura bilisummaan ilma namaattu biyya sanitti dhugoomuu qabaa isatu hanqate. Kunillee kan ittiin mirkanaa'u maali? Uummanni biyya keenyaa Oromoon. Sagalee ofiitiin abbaa fedhu kaayyachuu dadhabuu san yoo abbaa fedhu manni bakka angootarra kaayyate olaantummaan seeraa hin dhufa boordii sirnaa kafilannoodhaa hin dhufa
humni nagaa tartiibaaf sirnaan naga eessisuun hin dhalata. Kun hundumtummoo naga ummata uumuudhaan ummanni akka bilisummaa isaa mirkaneeffatu godha. Bilisummaa isaa ummannoo mirkaneeffate immoo dandeettii isaa itti gargaaramee hiree hundaaf qixa ta'etti dhimma bahee biyya ofiis mataa ofiis guddifachuu danda'a. Amma namni dhimma guddinaatii miti keessa jiru dhimma sammuu ofii bilisoomsuudha. Akka namaatti bilisoomuudha gaafii hin jiru. Gaafii gara misoomaa deemu ofiis. Wayyaaneen OPDO dabalate kana uummata keenya dhorkite. Kanatti uummata keenya gufuu taate dhumaatii kan hunda fidaa jirti jechuudha. Misoomni isaan baanan kan dhufuu danda'u uummataan malee isaanii ni miti. Agarree jirra waggaa 27 isaaniif maatii isaaniitti itti misoome malee uummanni keenya wanti irraa argate hin jiru. Hiyyummaa biyyaa buqqa'uu, dhumuu, mirga dhabuu qofa irraa argate jechuudha. Kana booda waan TPLF Oromoo keessaa saaphaa turte san waldaa Odaa jedhamooyii dhaabanii, Maaloo jedhamooyii dhaabanii OPDO'n akka saamtuu fi miti deebitee TPLF irraa achi qabdee ofii qabeenya Oromoo akka saamtuu fi miti Oromoo wareegamaa akka jiru. Gaafii Oromoo illee kanaan kanallee misooma nuun jettee wayyaa OPDO waan nutti himtullee hin qabdu kanallee uummanni waan dhugeeffatu takkallee hin qabu. Har'a OPDO'n gaafiin deebi'ee yeroo jettutti dubartii ulfaa haadha daa'imaa kararratti ajjeesan kumaatamootaan naannoo Finfinneetti kibbaa bahaa lixaa namni hidhamaa guyyaa guyyatti yeroo jiru kanatti balaan kun hundi uummata keenya irra deemaa osoo jiru amma nuti aangoo qabanne isin gara misoomaa beenaa jechuun wareegama uummataa sirra qoosu duwwaa miti. OPDO'n ammallee diinummaa Oromoodhaaf qabdu keessaa dhugatti ba'aa kan jirre ta'uu isii nama agarsiisaa jechuudha. Kana uummanni keenya sirritti ilaalee uf dagachuu akka amma yeroo haa kenninuu fi haa yaallu jijjiiramni galgala tokkoon hin dhufu dhugaadha. Kuni dhugaadha. Garuu immoo jecha OPDO'n jettu kanarraa ka'anii gaafii uummataa uf dura qabanii laaluudhaan OPDO'n garamitti deemaa jirti ka jedhu uummanni immoo garamitti deemuu qaba ka jedhu murteessaa jira waan ta'eef wanti kuni balaa kana booda dhufu. Ani kana booda. Oromoon piraayim ministeerii ta'ee jira. Pireezidaantii ta'ee jira. Hajaa alaa ta'ee jira. Durataa paarlaamaa ta'ee jira. Jeneraal guutuullee godhanii jiru maqaadhaaf illee haa ta'u agarree jira biyya san keessatti. Bulchiisi naannoodhaa maqaa Oromootiin jira. Kuni ta'eeyyuu har'allee Oromoon bala makalee yoo piraayim ministeeriin Tigree bakka jiru irra ga'aa ture. Ka Walaayittaadhaa ka irra jiru waa isarra ga'aa ture. Waggaa 150 immoo waan isarra ga'aa ture. Garaagarummaa bakka hin qabnetti balaan kana booda dhufu dhaabuu waan dandeessu OPDO'n natti hin fakkaatu. Uummanni illee oofamee akka isin jettu kanatti deemuu fi itti fuufaa ka jedhu hin qabu. Kanaaf balaa kana booda dhufu maaneej gochuu hin danda'ani. Dhaabuu hin danda'ani, to'achuu hin danda'ani. Dhaloonni amma jiru kun immoo namni amma isaaniin mormaa jiru kun immoo yoo xiqqaate isaaniin qixa. Yoo taate immoo isaanii ol darbee haala kan akka gara inni itti deemuu fi waan ta'uu qabu beeku waan ta'eef balaa kana hambisuudhaaf OPDO'n taphaa fi propaganda gara misoomaa gara maalii jettu kana dhaabdee tarkaanfii uummanni irraa eegu kareef kaasaa ture san fudhachuutu uummata hegeree boruu misoomaaf qopheessa malee amma kan qopheessaa jiran akka kanaa yoo deeman gara balaa irra caaluuti. Balaa kana immoo booda duursa kan nyaatamtu OPDO'dhaa kana beekuu qabdu irra OPDO jedhee yaada. Gaariidha. Mee gaaffiin daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota biraayis dhufaa jiru jira. Isatti nan deebi'a. Sana dura mee haasaa muummichi ministeeraa Nahaaraan godhe keessatti tokko dhaabbilee siyaasaa mormitoota liyyuullee miti morkitoota jennee fudhannaa kanaaf wajjin hojjannaa kan jedhu. Waamicha fakkaatu tokko godheera. Kana duras immoo OPDO'n dhaabbilee siyaasaa Oromoo fi namoota birootti illee waamicha godhanii turani. Mee kana attamitti ilaaltu Jeneraal Kamaal? Egaa mala qabsoodhaa dhaabbilee siyaasaa biyya sanii hordofan kan murteessu yeroo hundaa mootummaa angurra jiru. Kuni jala muramee beekamuu qaba. Karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf, karaa humnaatiin qabsaa'uudhaaf kan murteessu yeroo hunda
akkaata garaagarummaa yaadaa mootummaan aangoo qabu itti keessummeessu murteessaan yeroo haga ammaa karaan isaan irra dhufan akka mootummaatitti kophaa isaanii yaada isaanii mormuun alatti humna waraanaatiin faccisaa kophaa isaanii biyyallee aangoollee qabatanii deemaa jiru hayyama ummataatiin ala. Amma immoo ka jechaa jiran dhaabolee siyaasaa wajjin hin mari'annaa. Dhaaboleen siyaasaa kun mormitoota doon taane firaa warra yaada filannoodhaa qabatanii ummatatti dhiyaatan firoota kennaa obboleewwan kennaa jedhan guud. Kuni dhugaadhaan yoo ta'e onnirraa yoo ta'e namni kana mormu tokkollee hin jiru. Akka amma sii kaasu. Ani wanti na shakkisiisu Oppidoon eessa dhaabbatteeti waan kana jettii ka jedhu Oppidoo beekurraa. Haala isaan amma irra jiranii fi isaanitti dhufaa jirullee ilaalurraa jechi kun haga mujirratti hiikamaa ka jedhu shakkii qaba. Akka yaadaatitti immoo gaariidhaa ka jedhu qaba. Maaliif reebsii kaasee jira? Qabsoo hidhannootitti ati ka seentu yaada qabdu karaa nagaatiin yoo sochoosuu dandeette yaada san qabaachuu keeti balaa yoo sirra ga'uu baate bilisummaadhaan yaada feete yoo qabaatte murtee ummataatiin furmaata argataa ka fala itti kennullee ummata kanaaf yaada addaa qabaachuu yakkaa miti. Amantaan jedhu mootummaa kana keessatti dhugatti sammutti fudhatamee itti amanan yoo jiraate maraataan kilaashaan malee natti hin toluu jedhu waan jiru natti hin fakkaatu ilma namaa ta'e. Kaachin nama dhiibu sababa ati yaada addaa isaanirraa qabaatte qofaaf si balleessuudhaaf. Tarkaanfii isaan haga ammaa fudhatantu filannoo biraa mirga uumamaan qabdutti akka gargaaramtu kan nama godhu jechuudha. Kuni dogoggora jedhanii kan hordofuu kennatu balaa fide. Kanaaf paartilee hunda wajjin karaa nagaatiin haasofna. Jechuun kun akka yaadaatitti yaada deeggaramu ta'ullee ka qabu jedhe amana. Jechoo qofaa miti. Amma yeroo baay'een jedhama wanti akkasii kun propagandaadhaaf jedhama isaan biratti. Amma immoo dhugaadhaan jedhamuu isaatiif. Jedhuu duwwaa miti qaama tokko itti utubuu qabu qaamni sun dhaabilee siyaasaatiif suduudaan waamicha godhuu qaba ajandaan irratti waliin mari'atan haal duree tokko malee ka walga'ii irratti wal argan irratti irra gaameef irran mari'atamu ta'uu qaba ka tokko namaa murteessee haal duree kaa'ee namatti hin dhufu ta'uu qabu akkasit banaa ta'anii dhugaadhaan nagayaaf araaraaf karaa nagaatitti deebi'ee hundumtuu akka hojjetu barbaaduu isaanii ka agarsiisan yoo kana godhan kun immoo eessaa eegalamuu qaba. Warra isaan bira taa'ee hidhamu warra karaa nagaati jedhanii rakkoo keessa seenan balaa meeqa keessa jiran miseensota isaanii ajjeesanii hidhanii hoogganoota isaanii hidhanii labse yeroo irra labsanii akka isaan hawaasa wajjin wal agarre godhanii rakkoo keessa naqan kanarraa eegaluu qabu. Isarraa eegalanii gara biraattillee darbanii waan kana dhugaadhaan hojiirra oolchuu isaanii mirkaneessuu qabu. Kana dura garuu humnoota isaan shororkeessitoota jedhanii ka'antu jira. Yoo dhugaadhaan marii kanatti ka'amanan taate erga paartiileen wal arganii marii godhamuutiif kuni ka dubbatamu. Duursa mariidhaaf haala tolchuufu waan kana kaasuu qabu. Dhugaa yoo ta'e jechuudha. Heera shororkeessaadhaa kaasuu qabu. Paartiilee shororkeessitoota jedhanii tarkaanfii yookiin ijjannoo paarlaamaadhaan irra fudhatan kaasuu qabu jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Eega obboleeyyaan jedhanii eega nama yaada filannoodhaa ummataaf ta'u akka qabu tokko laalla jedhanii warroota akkas jedhaniin kanallee irraa kaasuun ka biraa wajjinillee hojjechuudhaaf dhugatti qophii ta'uu isaanii agarsiisa jechuudha. Haal dureeleen kunniin haal dureedhaaf osoo hin taane ka kaasu araara tokkotti yoo hin deema jettee dhugaadhaan murteeffatte wanti araara sadiif gubuu ta'a. Ka mariilleen barbaachisu irra haasa'uulleen barbaachisu balbala waan banaa haala waan mijeessaa isaantu aangoo harkaa qaba waan ta'eef isaantu mootummaadha waan ta'eef kana tolchuu barbaachisaadha. Yeroo hunda nagaa fiduudhaaf mootummaan tarkaanfiin inni fudhatu qoonni inni kennu guddaa ta'uu qabu of qixxeessuun qabu paartilee biraatiin an mootummaadha eega jedhe xiiqii taa'anii mootummaa ta'uu kiyya na beektu malee heera mootummaa fudhattu malee karaa kana dura irra deemaa turte balaaleffattu malee maaloo qoosaa kana dura fakkeenyaa fi dhaaba ogaa dee wajjin haasaa godhan
haasawanii haasaanii xumura ka wajjiin haasa'e nama naannoo tokkoo fi nama dur angoo gadhiise tokko jedhanii haasawa jarmalee wajjiin godhamaa ture xiqqeessu hujii kashlabbeedhaa mootummaan kun yeroo dheeraa dalagaa ture keessaa ba'uun barbaachisaadha yookiin immoo koota'aati cal'isaa galaa jedhanii haasawa akkasiitiin haasa'uun amala akkasii dur baransanii yookaan ammallee itti deemanii haasawan taate kun illee hin baasu. Karaa biraatiin uummata qabbaneessuudhaaf mormii isaanirra jiru xiqqeessuudhaaf akka propagandaa qofaaf yoo jedhan taate balaa biraa isaaniif dabalaa nuti akka adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatitti waamicha kana kabajaan laallaa garuu immoo balaaleffachuu illee hin barbaannu faarsuu illee hin barbaannu ta'uu ka qabu garuu eega waamanii sirna inni isaan gaafatu hunda guuttatanii yoo ka deeman taate nuti gammachuudhaan waan kana laallaa ka jedhu qabna. Gaariidha jeneraal maal galchuu egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtanii gaafiif deebii hayyuu duree adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa jeneraal Kamaal Galchuu wajjin godhaa jirruuti. Sagantaa kun karaa feesbuukiitii fi karaa saatalaayitiitiin sodaadhaan darbaa yookiin kallattiidhaan darbaa. Kanaaf warri biyya keessa jirtanis yeroo ammaa kana nu daawwachuu dandeessu jechaadha. Gara gaaffii namoonni nu daawwataa yookiin dhaggeeffataa jiranittan darba. Jeneraal egaa edda rakkoo nama kana Oromoorra jira jettanii qabatamaatti isin akka adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatti maal hojjataa jirtu kan jedhatu gaafin dhiyaate. Kanaaf deebii maal qabdu? Bareedaan nuti hojjechaa ka jirru hojiin keenya uummata keessatti ka hojjannu kana namni baay'een yeroo baay'ee jedhamee jira akka itti ijaan namatti agarsiisan hin jiru yaadumaan namatti agarsiisu jarmeenni keenya akka kallacha walabummaa Oromiyaatitti ka uumamne 2015 xumura addi tokkichummaa walabummaa Oromiyaa ammoo erga ijaaramee yeroo gabaabaadha. Hojiin guddaan nuti hojjechaa jirru tokko jarmaa kana bifa amma eegalle kanaan jajjabeessinee akkaataa inni dirqama qabsoon isarraa eeddu kana ittiin ba'u isa gochuu irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Karaa tokkoon kana hojii jarmaa keessaa hojjetaa jirra. Kana shaftisiisaa jirra. Karaa biraatiin immoo caasaalee dhaaboleen kun biyya keessaa qaban akkaataa ittiin humna olii ta'anii sochii uummataa kana keessatti bu'uura qabsoo ittiin ta'an nuti kalaalaa jirru girgirii har'aa kanaa miti kan nuti qopheessaa jirruuf illee uummanni akkanaa faca'ee bifa hoggansa giddugaleessaan qabneen deemaa jiru kuni qabsoo kana gara tokkotti baasaa ka jedhu amantaa waan hin qabnee fi qabsoon kun immoo hoggana fedhaa hoggana immoo jarmaatu kennaa jarmeenni jiraachuu qaba. Jarmaa ammallee gara tokkotti ba'uu hin danda'u. Jarmeenni keenya immoo hayyamaanii miti kan hojjetaa jiru. Karaa dhoksaatiin hojjetaa jira. Karaa dhoksaatiin hojiin hojjennu kun immoo uummata keessatti bu'uuraan gadi dhaabbatee cimee gaafa lafaa ka'u ka'umni tokkollee gargaarsa uummataatiin deebi'ee cabsuu fi ukkaamsuu hin dandeenye akka ta'u barbaanna. Nu argaadhaaf yookiin propagandaa yeroodhaaf hin jirraadhaaf wanta godhuu qabnurraa of fageessinee hojii keenya biyya keessatti hojjennu caasaa keenya uummata keessa gadhaabuudhaaf hojjennu irratti 24 halkan jiruun keenya kanaa jechuudha. Hojiin keenya kana caasaa keenya biyya keessaa kana immoo yoom gara tarkaanfii caasaa waa godhuutti ceesifnaa ka jedhus karoora lafa kaannee deemaa jirra. Qabsoon kun waa waggaa takkaatii miti waan ji'a jahaatii miti. Karkaanu qabu diina mootummaa ta'ee haga funyaanii hidhatee jiru nu gala. Rakkoon uummata keessatti deemaa jiru immoo ulfaataa ta'uu kan maasofne kana akki qabsoon sirni mootummaa kanaa immoo ittiin deemaa jirus akka agarru kana qabsoon kun immoo jarmaa siyaasaatiin hogganamu malee galma takka akka hin geenye illee waan ifa ta'etu jira. Uummanni haga fedhe mootummaa jibbeedhaaf haga fedhe du'eedhaaf haga fedhe hiriira ba'eedhaaf galma isaa xumuraa ga'uudhaaf hoggansa jarmaa isa barbaachisa. Kanaaf
oggan jarmen siyasa gafa din ko fe qofa ka barbaach sunu din ko fi sudaf hoggana jarma to barbaach ta gafa din ko fe mo ka barbaach sumal jarma siyasa don tane nama yoki qama ummani nabulcha nagudde sajede hayyama bulchu kenne to barbaach ta gafa qabso gegeso fi mo jarma siyasa to barbaach ka oromo hanqatu sakana noti sakana gutu qamna jenne zaddami abur kanarra hojjecha ajirra kanarra tille milki gugudda argacha ajirra eganuti amma waranna jenne oromo timmembennu kana gona jenne oromo timmembennu amma lehimu bi dadannu akasi kesi senum barbandu hojji kenna akuma dirqamne kara qossati ummata kesetti hojjechu dab dirqamne kana amma le imma kenna bi makana o fanne demna wogganni kenna ka addichammo ero torban almost ji adura wolgay balda baka tokkoti godanne wolgay kana ratti murte gurguddot darbe jira kana boda addi tokkuma wolumma oromiya da akam toggan sakenno qaba tarkam filen kana boda akka jarma tittu demu qabnu malinni kajedu yomon takasi gona kajedu akka jarma tittu murte tikenne me jira murtesan tarkam fi murtesan ibra gowda fi mo qopilelu ti akka jarmaati ta su qamnu mali ka jidu so gandol gaye mari balda ragode karora la fakate jira kana fu ti onti guddan ti godu barbanu socin ummata kun debe akka amma kana dura difafaqein kara wal sayin san qamnen de ma ajiru kana furmata to ko dura la fakawu qamna erga sa furre boda akan tugumna ummata kanambo gar humnati tijirre socci ummanni goda jiru kana gar hawi ummata sani gesu dande na ka jedu gattu jabanne hojjecha ajira kanaf namni dukasa fi wana dadda ammatu nurra e gote sagantan ken akasimiti isabira gowda murtele gurgudda ka jarmati dabartne tinde ma jira kana umar ragen agarra namni injarjara nagala wa argu feda nagala rakkon ummata kee jiru ulfata da kama hasawaji rukana kun mata isa ta furmata miti akka hoggana ati wa buura la fakani tinde mutu furmata jennen lalla dukasu nin dandama baka toko tarkan fi fudachu nin dandama jarmen ke nomne sani len qaba garummo ittibai isa kana ogote socchin ti barbanu kana garamitti ge isa ka jiru calculate godu kam isa kana hirrine wandu batin debe ne gottu da ingar garawte ingona wonte mutu gonummo wansan dubadde sota mo ngon nama dage su suda makake na nube kanu daga je chuda nu gargara je chuda tarkan fi gadibo akasi impudannu kana murte sirete de majira dambi ko limo ka inni ratti buuran utubabe mi sense sati de gara sati isa wajji mari gubba ha de jala gole jira akami takadem tarkan fili akam yoma kafudannu misensi ke na kanaratti mari balda gege sidawan te fi kanarra qubol qamna bi yakeesa bi alatti kanar saganta wal te ndemna akuma singede buur rakko kana qabso faca kana humna wal tesu tolchuna karana gaatin dina kana irra fallin ufa ka jedun qamnu ti kana gaatin fallin ufu hire jirawo jedeno amal si se dinu kuni hillalla nutqopin ke nammo kanan alatti katiye fate de majuru to isa ibsu barbada garda general kamal agalcho amasme kankodi sen kani warada wotota kenyati dagge fatota kenyati darba gafin ittanu kanjedo malifi dable siyasa waraka wajinini walintane wajinino jenne kanjedo da tari garajal qabar ratti akuma ipsitani dable siyasa oromo sadi wali galle adda tokkumma walabumma oromiya dhaabnirra jettaniirtu kan jedhu dhaga yeroo baa'ee biyya keessaa kan ga'u dhaabbileen oromoo maalifi walubatanii gobara tokkos ta'u walitti baquudhaan tokko taatanii hin sochoonee kan jedhudha. Egaa gaafa namni amma gaafate kuni sadiirra darbitanii maalifi warra kaa wajjiniin tokkon taane yookiin immoo walubannaan hin uumamne kan jedhu kanarratti maal jettu? Nuti akka adda tokkumma walabumma oromiyaatitti dhaabolen oromoo hundumtu walitti fuuqabu
waan walii wajjachuu danda'an irratti, waan walii galuu danda'an irratti walii galuu qabu jennee ilaalla. Karaa biraatiin immoo maqaa walitti fuudhanii wal dadhabsiisuun barbaachisaa miti ka jedhutti illee amanna. Kabiraa immoo muuxannoon kana dura turerraa fiiganii walitti dhufuun fiiganii addaan galuu nama fida. Kanaaf kunillee sirriitti ilaallamuu qaba. Bu'uuraan immoo walitti dhufuun walii wajjachuu murteeffachuun barbaachisaadha ka jedhutti amanna. Dhaabolee sadarkaallee dabarree dhaabolee waliin haasawa qabnutu jira. Erga kana itti fannee booda dhaabolee waliin haasawa cimaa qabnutu jira. Dhaabolee saniinis wajjin haasawaa jirra. Kana namni hubachuu qaba. Egaa shaffisuudhaa fi harkifachuun akkuma haala dhaabolee keessa jiruuti. Akka keenya zeeroorraa ka'anii haal duree tokko osoo hin kaa'in waan fuuldura keenya jiru qofarratti xiyyeeffannee waliin haa deemnu. Murteeleen nu murteessin immoo manaa murteessinee walitti dhufuu dhiisnee yoo walitti dhufnu ajandaallee waliin kennee ajandaa sanirratti illee qulqullinaan waliin mari'annee waan achirra geenyerraa kaaneet immoo fuulduratti waliin deemuu qabnaa amantaa jedhu kana hunda biratti akka hubatamu tattaaffii godhaa jirra. Egaa rakkoon nu keessa ture yeroo baay'ee namni kaleessa keessa jiraachuu barbaada. Namni xiqqoo gufuu kan namaa ta'u kaleessa keessa jiraachuu hin dandeenyu. Kaleessi gaariis ta'ee hamas ta'ee dabarree jirra keessa. Har'aa fi boru jiraannaa jechuun wanti nurra kunne kun seenaadha. Waan irraa barannu hir'ina isaa qabaatu, waan gaarii isaa qabaatu, qabeenya keenya akka Oromootti tolu hin qabnu. Isa walirra lakkaa'uu dhiisnee fuuldura keenya wanti jiru immoo ulfaataadha. Waan sanitti haa deemnudha kan nuti amanu. Waan sanitti haa deemnu yoo jennu immoo wanta fuuldura deemuudhaaf gatii nama gaafatu hunda namni kafaluudhaaf qophii ta'uu qabaa amantaa jedhu qabna. Kana namni akka nu hubatu, dhaabileen akka nu hubatan yeroo garaagaraa irratti hojjetaa turre jira. Nuti akka adda tokkummaa walabummaa Oromiyaatitti nuuf maqaan waan guddaa miti, alaabaa waan guddaa miti, hogganummaan nuuf ajandaa miti, waan irra walii galantu kaayyootu murteessaadha. Akka itti waliin deemuudhaaf walii irratti hubatantu nuuf murteessaadha. Kanaaf asirra goggoguun wanta hin taane waan Oromoon gargaaru. Oromoon lubbuun namaa odoo darbaa jiru nuti maqaa dhaabaa. Dubartiin teenya akka agarru kana salphina guddaa keessa otoo jirtu alaabaa ajandaa goonee biyya otoo hin qabaatin homa tokko osoo hin qabaatin ani isin hoogganu malee akka an jedhutti taatan malee wanti jedhu kun uummata salphatee jiru biyya rakkatee jiru kana keessa otoo agarru homa tokko bakka harkaan qabnetti waan akkasiitiin gaara godhanii waan hin jirre uffatanii mul'achuudhaan tattaafachuun kun aadaa haga ammaa rakkoo nu keessatti fidaa ture. Rakkoo kana keessa namni bahuu qaba jennee gorsinaa jechuudha. Namni bahuu qaba. Namni hundu'aa, namni ilmi namaatu hin darba. Maqaa dhiisaati, carqii dhiisaati. Gaafatama homaatu bakka hin jirretti rakkoo malee homaatu irra hin jirre kana namni ajandaa godhetti rakkachuun dhiifame rakkoon uummata kana. Balaan Oromiyaa irratti dhufaa jiru kun nama hundatti dhagaame. Walitti dhufuun barbaachisaadha. Kalee ka hoggana ture har'aa hoggana ta'uu dhiisuu mala. Because dhaloonni kun dhaloonni amma Oromoodha jennu kun beekaa dhaloota sadaffaadha. Ka amma waa'ee qabsoo isaa waa'ee hiree isaa haasofnu kun dhaloota sadaffaadha dhaloonni amma jiru kun. Dhaloonni jahatamoota keessaa akka qabsootti ilaaluu qaba. Muuxannoo mataa isaa qaba. Beekumsa mataa isaa qaba. Saayikoolojii dhaloonni osoo hin qabutu jira. Isaa as immoo dhaloota jiru jira. Dhaloonni sadaffaan immoo kan amma dargaggeessa ijoollee qubee jennuun kana gadaa isaanii kanaan wajji hoggansa deemu mala qabsoo deemu fedha isaanii kan giddu galeessa godhatu akkaataa waan kana itti gargaaruun yoo hin barbaadin akkasii yaadu yoo hin danda'in homa nu kaleessa beennuun dur beennuun ta'uu qabaa qabsoon akkasitti deemuu qabaa homa nu dur tolchinetti ta'uu qabaa hoo jedhanis dhaloonni ammaa kun yoo hin fudhanne akkam godhan achuma dhaabbattee haftaa jechuudha. Yoo achi dhaabbattee haftee namni dhiisee si biraa deema. Dhaabolee Oromoo kan mudachaa jiru kanaa jechuudha. Kana dhiisnee dhaloota ammaatiin makamuu waan sammuu dhaloota ammaa wajjin deemu gochuun hedduu barbaachisaadha. Uf balleessuu barbaachisee akka dhaabaatitti bisoo gochuu barbaachisee dhaloota kanaaf qabsoofna waan ta'eef
ani ka qabza warra ijoleti yam qabza amali ani fin qabza wa inda tejira umri ga hajira tejira dalota ijoleti ya bi akam tuwuka ba ijoleti ya mal tuwuka ba jere ya da de sada ijolen amma jurtu tun mo lak akana mi takana mi ta wajet isi jala de mu warbaqisa yero ba irakko moraka soke set nu mudatu jalqaba tumralle yaderle kennu magona hogganelle ufu magona qabsalle ufu magona homanu gennu santu tumura gi jalqaballe kuni mora olomo kesa yo bay saltsani wa saltsani lalu yo dandame woliqufun kalpada nuti kana na magorsina jecho da bolle woliqufne kanalle ilal chakana ra woliqufne no nuti aga jarra abba gadan qabsoble aga jarra abba gadan qabsoble e jallan har an wajin jiran kai ta wajin jiran kana wajin no kai ta nin kabso sai na kabso kai ta nin kam wanti mu wal aman fi ta wal nufi da wajrat buruful aman ko rakko man ku kaysa jiru biyi sun kaysa jiru turati wulu bacci wal aman ko gati wanti kun no kafal nanni na tsala wan kana dandaye socco su dandal wajrat ben wal injani wal edisu to kana qaba wanti akasi tu kulkulin fi yo moraki yake sangali no lugama yake so olin siyas moromo ke sajjaru kun please o so hafe gari o matakkanu den sitne qabsolle de qabsiise oromo le faqase haga amalle afan afan no dubisa jira kuni akka furamu muti qopida imma gafata man qamnu imma alaban qamnu imma ganum man qamnu jarma kamin wajjin yo li dufne wal tajji sanrat ebalut rajala fuldura nusi sudan da amoje da nuna majalla da mu da rakko ta kalle rankayen onne dan to kuma jarmo to robo barban kanafi ummanni ke ne jarmo ni siyasa no batani filin shafisan amma le haga hafne wulita dufnu daddafi dan hafi kannun nu kada kenna dan sadu wa mu ti kada kenna jarmo romo ti wonto da amajur yo mu godu ba nayu dallon min goda amma bodo yero to ko toko ofis geccalle wonto godan jiraccho qaba dugo awli mudab alon ni kun dalo sabrat qabso ko tan fuude difa durnu ti ben yoki wor duri be kun alat o faajira kun mo wan dalu su jira ful dura kana shatti su su daf oda kenni yo di damille mo alon ni ke sa fala fi dabbe ma a haga dan dami abban dubbin tun nagal te yedu dalo ta kanam makamu da fa tattafatun dam sake nanjo gara da general Kamal Galcho ega yeroba ebiye kesa kan gafatamu yom tokko tatu yom walubattu kan jedo senis chefe sanjetto garo yomi kan jedo undumtu amichuma godamale debi wan enarganne yomi kan jedo yeroba en gafato ega akuma jetten chefe sa woni gara tokko takka batani abdi qamna me gamma gara dumatte diatate jirra kabajemtota dawatota kenyatif daggeffattota kenyam barra turti goda kan jirru yokin mariyata kan jirru general Kamal Galchu ayudure adda tokkuma walabuma oromia wajjinini ega gafi kenya gara dumatte doctor general Kamal Galchu egara kombiye kesa hammate akuma ordofa jirtani nutisakasi gabasa jirru komandi post dani ummata ajesu jira dubarti ulfa ilmo wajinin ajesu tu jira kesatu qerro ga jolle qerro adamsani hidu jira casanum topido heddun sanle hidamati jiru kesatu command post ni roma kana hala hamata eni ajjene ummata kenya jesu fidu fi shurur kesu jabese erotti ittifu feti jira ummanni kenya arka kulla karana gatine ga amma mati qabsa ture garu gara command post tin debin debi ajiru kuna kumarginu kana engadda ayantu ahmed harargeti ilmo to ulfa kan jirtu ajjesani me ega rakkono oromo baha etu jira rakko kana hundu mafi furmanni sa kamitargama furmanni malijet ega furmanni rakko kana akitikasan lalachu garida akitikasan
galgala tokko rakkoon kun infrastructure ijaaruu baannullee kaan qabsoo itti geggeessinu akka rakkoo kana keessaa ittiin ba'uu qabnu xiqqoo rakkoo qaba. Rakkoon kun immoo humna Oromoodhaa karaa qabsoon Oromoodhaa ittiin fala argattu irratti sassaabuudhaa fi qormaata garaagaraatu jira. Akkuma jalqaba kaasaa ture sanii Oromoo keessaa xiqqoo jijjiiramaa fi ce'umsa yaadaatu jira. Yeroo hedduu kanan jedhaanii yeroo ammaa jijjiiramaa fi ce'umsa yaadaatu jira. Oromoon kana dura guutuu guututti karaa humnaatiin malee gaafiin Oromoodhaa deebii hin argatu kanaaf jedhee humna isaa bifa ijaarameenis bifa ijaaramneenis waan kana irratti xiyyeeffateeti sochoosaa ture. Haalli kun gadaa dhiyoo sana immoo jijjiiramee sochiin ummataa diddaan ummataa agarsiisaa ummanni deeme kun immoo xiqqoo garasitti qalbii namaa waan hawaate fakkaata. Qalbiin namaa garasitti hawaate kun immoo isarratti illee amantaa horachaan jiru maaliifi deebisaan diinaa dhufaa jiru karaan sunillee itti fuufinsaan hagam achi nu baasaa hagam rakkoo keenya furee bakka barbaadnu saniin nu gaha kan jedhu irratti illee namni amantaa guutuu qabaachaan jiru. Kanaaf gara lachirrattuu Oromoon humna isaa tokko filatee odoo bobbaan goone gidduutti raafama keessa jira. Raafamni kun immoo humna ofii kan namaa kan qabeenyaa kan hoogganaa itiffatanii akka gara nama baasu tokkotti hin deemne kanarratti illee walii galuun ulfaata akka ta'u haalli godhaa jira. Isa kanaafi Oromoon yeroo ce'umsaa keessa jiraa wanti jennuuf anka itti amanu hariiroo diinni kun Oromoo wajjin qabu uumamaan beekudha. Garamitti deemnaa akkamitti qabsoofnaa kan murteessu jalqabumarraa kaasnee jirra. Illiitonni kaabaa waggaa 150 ol sababaa nu wareeraniif diinagdeedhaaf. Kanaaf hariiroon keenya isaan wajjin siyaasa diinagdee ta'e. Fedhiin isaanii siyaasa diinagdee yoo ta'u, fedhiin uummata keenyaa immoo balaa isaan diinagdee ta'uudhaaf Oromoo Oromiyaa balleessuudhaaf deeman kanarraa baraaramanii ufanbisanii uummata waaraa ta'ee fi biyya jiraattuu takka taanee itti fufuudha. Hariiroon keenya kana. Hariiroon akkasii kun yoo namni si saan namni si weerare tole jedhee si dhiise yookiin immoo ati humnaan nama akka si weeraru kana si saamu kana ofirraa dhaabuu yoo dandeesse rakkoon kan furamu jechuudha. Kanaafi Oromoon maal filachuu qaba kan jedhu aan Oromoon lallachuudha qaba. Girgirii amma Oromoo keessatti alatti illee ta'ee bakka biraatti itti deemu kuni karaa nagaatiin illee amanee itti deemaan jiru namni. Karaa qabsoo humnaa illee jabeessuudhaafi itti deemaan jiru gidduu kanatti raafamatu jira. Raafamni kun immoo waan nuti kuni kanaa kuni sanii miti jenneef waan dafee fala fidullee miti. Namni haala dhufu wajji guddinni sammuu isaa waa hubachuun isaa dhugaan lafarra jiru dhiibee gara tokkotti isa fiduu qaba. Erga gara tokkotti isa fide booda garamitti deemuu akka qabullee namni murteeffataa deemaa jira. Amma dhugaa fiimuudhaaf nama qabsoo fagoodhaa laalu kanaa miti warri karaa nagaatiin qabsoo geggeessina jedhu mataa isaa waltajjii irratti haa lallaban malee akka karaa saniin deemanii uguruu ga'uu hin dandeenye karaa garaagaraatiin hin beenna. Ebaloo jechuun barbaadu hin beenna. Ka biraatitti hirkachuu akka barbaadan hin beenna. Falli biraa akka dhufuu qabu akka yaadan hin beenna. Garuu immoo sangochuudhaaf murannoodhaaf dandeettii itti qabna yookiin immoo karaa kanatu kanarra wayyaadha jedhanii of kennanii hojjechuudhaaf hir'ina jirurraa karama keessa turansa yaaluudhaaf jabaatanii itti fufuudhaaf murteen akka jirus hin beenna. Kun immoo dhaabilee qofa keessaa miti. Hawaasa keessa illee jira. Amma agarta yeroo tarkaanfiin diinaa jabaatu uummanni maal barbaada? Hidhannoo barbaada. Humna isaan dura ittiin dhaabbatu barbaada. Yoo haleellaan irraa laakkoo karaa biraatti ce'a. Kana jechuun maal si agarsiisa?
oromoon ammallee karaa ittiin injifachuu danda'u irratti walii galteen hin jiru. Diddaan hin jira, diina balaaleffachuun hin jira, wareegama kafaluun hin jira. Garuummoo irra caalaa karaa kanatti nu baasa jedhee garasitti deemuudhaaf murtee irra hin geenye. Kanatu yeroo ce'umsaa keessatti. Sababni isaa qabsoo hidhannoo keessatti waggaa dheeraa wareegama lubbuu itti kafalee, qabeenya itti kafalee homaan arganne waan ta'eef isarraallee deebi'ee karaa san deemuun hagam namil keessaa kan jedhu ragaafii qaba. Karaa nagaatiin immoo deemee hiriira godhame kan argaa jira. Dhumaatii deemaa jiru kan argaa jira. Gara jabeenya diinaa immoo uummanni argaa jira. Karaa nagaatiinis immoo hagam itti fuufee keessaa akkan harka qullaaf sibiila akkamitti wal mo'uu danda'a kan jedhus gaafii qaba. Teoretikaalii warri siyaasaa warri xiinxala garaagaraa dhiyeessu teoretikaalii uummanni mootummaa akka mo'atu namni wallaalee hin jiru. Mootummaa mo'achuu jechuun humna mootummaa san cabsuu danda'uudhaan uummanni mo'achuu qabu. Uummata hoo jedhamu bee jarmeenni siyaasaa tokko humni karaa diddaadhaan mootummaa kana dura dhaabbatu tokko fiinxa karaa uummataati malee waan uummataan addaatii miti. Yeroo baay'ee wanti namni irra dogoggoru. Yeroo sirni akka biyya keenya qabatee uummata keenya rakkisaa jiru kun jirutti uummanni gara fiinxa qaraatitti of jijjiirraa akka deemu irratti hojjechuutu nama baasa. Isa kana jabeessu irratti yeroo ofii ofitan, humna ofii ofitan, hogganni jiru, beekaan jiru, wallaalaan jiru, waan qabuun kanarratti yoo xiyyeeffate injifannoon keessaa bahuun hin danda'ama. Aadaan biyya sanii waggaa 150 akkuma beeknu aadaa sibiilaati. Rakkoo ilaaf ilaamee furachuun hin jiru, hin baramne. Isa kana barsiisuufu cabsuu barbaachisa dura. Cabsuuf immoo qooqa inni beekuun isaaf gala. Otoo karaa nagaatiin danda'ame eenyutu jibba? Wareegama guddaa nama gaafata. Maaliif faashina dur gaandiin faastiin qabsaa'an, diddaa Afrikaa kibbaa faastiin qabsaa'an, diddaa biyyoonni garaagaraa dur faashinni sunii faashinni ammaa hin dalagu. Gadaan tokkoo miti, jenereeshiniin tokkoo miti, diinni tokkoo miti. Haalli naannoo keessa jiru tokkoo miti, waa hundumtuu tokkoo miti. Haala kanaa wajji waan deemu sirritti beekanii mala qabsoodhaa kanaa wajji deemu raawwachuudhaan keessaa bahuudhaaf Oromoon ammallee gaaffii yaadaa reessii kaasu san keessa jira waan ta'eef nuti gama kennaa waan nu fakkaatuu fi karaa uummata kana baasa jenneetti amannu kun bu'uuraan fala jennee waan amannuuf haa dandeenyu haa dadhabnu. Kanarratti xiyyeeffannee deemnaa jechuudha. Kabiraa immoo yoo ka irra caalaa karaan jedhamu kun furmaata kan fidu ta'e nu furmaata Oromoo barbaadna. Homa hundaafu Oromoon karaa kamiinu furmaata akka bahu feena. Garuu hundaanuu namni haa jabaatu garuu immoo akka Oromooti yoo madaaltu Oromoon yeroo ce'umsaa keessa jira waan ta'eef waan kana waan hubatee ilaalcha keessa galchanii hojjechuutu karaadha. Nuti abdii wanta kunneen maali? Oromoon yeroo ce'umsaa keessa jiru kanatti asee hagannaas bahu nuti waan hojjechuu qabnu waan of qopheessuu qabnu of qopheessaa deemu irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabnaa kan jedhutti amannaa jechuudha. Hayyee jeneraal Kamaal Galchuu gara dhumaatti dhufneeti jirra. Namoonni yeroo adda addaatti yaada kennanii carraan yeroo hedduu dhiyaattee nu harkaan miliqxii kan jedhanis jiru. Kanaafi keessattuu dhaabbileen siyaasaa Oromoo jabaatanii hojjechuutu isaanirra jira kan jedhu qeeqnis hin jira. Mee gara dhumaarratti jeneraal keessattuu waraana keessa turtanii waa'ee waraana sirriitti quba qabdu waraanni gaaraan madakaatti maal akka ta'e maalis hojjechuu akka irra jiraatu keessaa quba qabdu keessattuu warri waraana wayyaanee keessa jiranii tika keessa jiran ilmaan Oromoo poolisii federaalaa keessa jiranii walumaa galatti immoo uummata keenyaa fi kan hundumaatu walitti qabdanii dhaamsi yookiin ergaan qabdan yoo jiraate kanaafan carraa isin kennee ani gama kiyyaan gaafiif deebii kiyya xumura garasitti hoceenu. Bareeda Obbo Dajanee galatoomii dhaamsi an qabu. Dursa uummataa uummanni wanta beekuu qabu
warana biyatti tika biyatti amma jennu kana jijjiru dafi qonni ummanni qabu olaanaadha kana ufitti muu qabna jaratti muu dura ummanni keenna kana ufitti muu qaba kana akkami goona tokkoffaa namoonni kuni hawaasa keessaa bayan maatii qabu fira qabu aalii qabu ummanni kuni hojii isaa hojjechuudha qaba ijoolleen waraana keessa jirtu tika keessa jirtu kun akkanumatti dhagaa lafaa biqqi lafaa ba'e yookiin mukaa lafaa ba'e miti maatii qabu fira qabu akkuma reef jedhe aalii qabu isaan kun ijoollee irratti hojjechuu qabu tokko lammaffaa ummanni sochii godhu kana diddaa godhu kana wareegama isa mudatuun yoo duuba deebi'uu baate meeshaa waraanaa humni tikaa qoraan walirra tuulame ummanni kana beekuu qabu. Dhukaasuma amma Oromiyaa keessatti agarte waraanni mootummaa bakka ga'ee hundatti namni Oromoodhaa hundi waan isa nyaatu itti fakkaata. Waan isa ajjeesu itti fakkaata. Oromoo yoo jedhame kilaashii afaan nyaachifatee ofirraa eegana ajjeesaa kan jedhu qabaa jechuudha. Saayikoolojii akkasii waraana keessatti uumuu jechuun taphaa miti ummanni keenya beekuu qabu wanti ummanni keenya godhe waan akkasii kana dhiibbaa akkasii kana irratti uumuudhaafi jabinaa yoo inni itti fuudhu.